Inna naan mormu millik ta'eeti. Kanuma mormaa jirru Itoophiyaadha. Haati ittiin Itoophiyaa hidhanii tursan hin jiru. Adda bilisummaa Oromoo jalqaba isaarraa hundee isaarraan dhaaba mo'e. Dhaaba mo'eedha tun taane dhaaba ilaalcha bara 1960mootaa keessatti sammuu isaa hidhee jirudha. Biyya walabaaf immoo ejjennoo qabu sana dirreen itti agarsiisuuf qophaa'ee fi itti seenee keessaa isa tokkodha jechuudha. Galmee makaleessaa sanaan har'allee sanuma himaa jiraachuun hin danda'amaa. Seenaa caalwanaaf seenaa battee urgeessaati. Wantoota amma haasofne kana yookiin wantoota amma haasoftan kana haalli itti argamuu danda'amu hin jira Itoophiyaa keessatti. Dogoggora, cubbuu, qabsaa'otatti baacuudha. Sagalee uummataa dhageessisuudha moo mootummaa ijaartanii bulchiinsa biyya kanaa yookiin bulchiinsa siyaasa biyya kanaa sirreessuudha kan itti seenaa jirtan? Mootummichis mootummaa Oromoo ijaaruudha. Saboonni kaan immoo mootummaa Oromooti jedhaniitu moo mootummaa kooti jedhaniiti kan isaan as keessatti hoogganaman? Harka muramuu dhageenye seenaa duraa keessatti. Seenaa irraa keessatti morma murameeti itti sirbame. Mootummaa sirna gadaa Itoophiyaa irratti ijaaruu barbaaddu jechuudha karaa biraatiin. Nuti warra irra deebiidhaan dungoo qabsoo bilisummaa gadhaabee ibse sanadha. Jijjigaa Oromiyaatti deebisuu yaada adda bilisummaa Oromoo. Har'a irra deebi'anii adda bilisummaa Oromoo akka ijaaruutti yaaduu danda'uudha qabnan filannoo kana. Jijjigaan ergisa deemee hafe ni deebi'a. Kan isaan adda bilisummaa Oromoo irratti dhiibbaa godhaniif maaliif? Lukaaf luqqeettuun biyya kanaa abbaa kooti warra jedhanii jiru. Garuu abbaan isaanii immoo hin beekamu beeki. Oromiyaan bu'uuruma federaalummaa amma jiru kanaan akka bultuudha kan ibsaa jirtan. Akka amma jirtu taa bultu jechuun immoo nuyyuu hin gaafannu jechuudha. Matakkaliinis nuyyuu hin gaafannu jechuudha jijjigaas. Akka hubannaa amma dura tureetti addi bilisummaa Oromoo Oromiyaa walabaatu Oromoof fayyadaa jedha. Ammas kanuma. Akkasumatti ammas kanuma. Ammas kanuma. Akka jechaa jiru. Ammas kanuma. Sirna federaalaa jalqabatti yoo bulee gaariidha garuu. Yoo bulee gaariidhaan jedhu. Akka manifesticha irra deebinee waliin dubbisuu dandeenya. Mootummaan naannoo Oromiyaa magaalaan qabu. Finfinneen Oromiyaa jalatti deebitee bulchiinsa mootummaa Oromiyaatiin buluu qabdi kan jedhu ejjennoo adda bilisummaa Oromooti. Finfinneen kan saba hundaa miti. Kan Oromiyaati. Kan Oromooti. Biyya Oromiyaa ijaaruuf deema waan ta'eef biyya Oromiyaa ijaaramnaan Itoophiyaan hin jirtu jedhanii waan amananii fi kan isaan isin dura dhaabbachaa jiran. Inumaa Itoophiyaan isaan jedhan kun jirti. Akkasuma ta'e garuu Oromoon mootummaa kana qusataa hin jiru. Gaaffiin Oromoon barootaaf qabataa dhufe biyya Oromiyaa walaban ijaarradha jedhu mirga hiree murteeffannaadhaan hojiirra oola. Haalli rakkisaan Oromiyaa keessa akka jiru akkuma guutuu biyyaattuu Oromiyaa qofatu hin taane rakkoon adda addaa akka jiru ni beekama. Haala kana keessatti filannoo bara kanaa irratti hirmaachuudhaan bu'aa akkamii argachuuf yookiin bu'aa akkamii argamsiisuuf kan filannoo kana irratti dhiyaatan? Waan tokkoon jedha bu'aasa jedhu dura filannoo fi jaarmiyaan siyaasaa tokko hariiroo akkamii waliin qabu isa jedhu ibsuun barbaachisan itti fakkaata. Qabsoo siyaasaa adda bilisummaa Oromoo qabsoon gosa adda addaadha kan inni gaggeessaa ture seenaa qabsoo isaa keessatti. Qabsoo hidhannoo, dippiloomaasii fi qabsoo karaa nagaallee gaggeessaadha kan ture. Gaggeessaa irratti immoo qabsoo adda bilisummaa Oromoo ABO'n filatee jiru qabsoo karaa nagaa kan meeshaa maleessadha. Kanaaf hariiroon qabsoon karaa nagaa fi filannoon qabu hariiroo walqixa deemudha. Kana jechuun dhaabi siyaasaa tokko aangoo siyaasaa argachuuf qofatu hin ta'e kan inni filannootti dhiyaatu rakkoo sirnaa, rakkoo giti bittaa qabu fi imaammata ofiin qabu kan dhaabni siyaasaa tokko ittiin agarsiisu waltajjii argate hundattidha. Adda bilisummaa Oromoo ABO'n nuti gaafa filannootti seena jennee achi as jalqaba isaarraa kaanee haalota jiran tilmaamnee rakkoowwan jiran qorannee qo'annee itti deemnu rakkoowwan hin jiran jennee miti. Nuti garuu rakkoodhaaf furmaata gidduu riqicha. Oniyyuu immoo furmaata. Riqicha qofatu hin taane adda bilisummaa Oromoo furmaata. Furmaata gaafa jennu garuu waan uummataaf qabannee jiru.
waan egeree sabaaf egeree dhalootaaf akka walii galatti qabannee jirru carraattiin gabbaasnee agarsiisnee immoo waan qabnu sana mirkaneessinu uummata keenya biratti jaalala uummanni keenya nu biraa qabu kan ittiin agarsiisnu keessaa tokko filannootti hirmaachuudhaan. Adda bilisummaa Oromoo kan qawwee isa kaasise dirreen hundi gaafatti cufamudha. Har'as dirreen hundi adda bilisummaa Oromoodhaaf banaa ta'e miti kan nu qabsoo filannootti seenne. Garuu carraawwan xiqqaa argame adda bilisummaa Oromoo yeroo hunda carraawwan xiqqaatti argaman sana gara bu'aatti jijjiireeti kan inni seenaa qabsoosaa keessatti gaggeessaa ture. Kana jechuun hundeeffama isaarraa ka'ee maal keessatti hundeeffame ABO'n rakkoo keessatti hundeeffame, rakkoo keessatti guddate, rakkoo keessatti dagaage, onnee uummataa keessatti immoo waajjira osoo hin taane mana argate sanuu uummata Oromoo keessatti jechuudha. Kanaaf carraa nun qabnutti gargaaramne uummata keenya bira ga'uun filannoo kanatti dhimma ba'udha. Inni lammaffaa immoo bu'aa nu argannu inni lammaffaan uummata biratti argamuu qofa osoo hin taane waan uummatichaaf qabannee jirru uummatichaatti agarsiisudha. Addunyaadhaan immoo barootaaf kan adda bilisummaa Oromoo irratti tuullaa sobaa kan ittiin jigsine. Tuullaa sobaa kan ittiin jigsuuf immoo filannoo kanatti hirmaachuun waan nu akeekkanne karoorfannedha jechuudha. San qofa miti sanarra darbee inni sadaffaan sirni kun waan inni godhaa tureef godhaa jiru sirna jennu Itoophiyaan dabalatee Itoophiyaan illee sirna waan taateef sirna Itoophiyaan itti ijaaramte kanaaf akka isheen itti uummata Oromoodhaaf akkuma walii galaa immoo saboota cunqurfamoo biraa qabattee jirtu saaxiluuf illee filannoo kanatti hirmaachuun bu'aa tokkodha jechuudha. Filannoon furmaata otoo hin taane tools yookaan immoo meeshaa tokko filannoon meeshaa ittiin rakkoowwan ammaa kanas ittiin saaxiltu agarsiistu ittiin immoo dhugaa qabdu raggaasistudha jechuudha. Kanaaf nuni dhugaadha filannootti hirmaachuun aangoo siyaasaa gonfachuuf. Adda bilisummaa Oromoo jalqaba isaarraa hundee isaarraa dhaaba mo'e. Akka inni mo'u kan isa godhe immoo imaammata inni qabatee jiru. Akka inni mo'u kan isa godhu immoo akka itti Oromoon adda bilisummaa Oromoo fudhatee fi akka itti Oromoon adda bilisummaa Oromoo wajjirraan hiriiree jiru akeeka adda bilisummaa Oromoo wajjirraan hiriiree jiru baroota 50 ol walakkaa jaarraadhaaf geggeesse kan. Walakkaa jaarraadhaa ol mitiiti waggaa adda bilisummaa Oromoo hin jiraatiin yookaan waggoota muraasa keessatti dhaabbileen siyaasaa ijaaramanii seenaa ta'an hedduutu jiru. Ayyaantummaa adda bilisummaa Oromoo qaba ayyaantummaa Oromooti. Ayyaantummaan Oromoo immoo kan Oromoo tiksee geggeessee baasee bobbaasee galchu sana. Ayyaantummaa kanatu warra adda bilisummaa Oromoo qabatee jiru. Ayyaantummaan kun immoo tasa kan dhufe miti. Darbaa dabarsa kan dhufedha. Darbaa dabarsa waan dhufe sana gara bu'aatti jijjiira. Bu'aa nu argannu inni guddichi sadan nama kaaseen addatti immoo nuti ABO'n waan nu qabnu kan lafa keessaa Oromoon qabu, kan qilleensa keessaa Oromoon qabu, kan samii keessaa akka waliigalaatti leecalloo Oromoon qabu kana tiksuuf waan Oromoo irratti qisaasama geggeeffamaa jiru kana saaxiluun mataansaa bu'aan argannuudha. Inni biraa immoo kan Oromoon murteeffatudha. Kana jechuun filannoon dhugaadha. Akka adda bilisummaa Oromoo batutti, akka nunillee keessa jirru argaa jirrutti haqa, bilisa, hirmaachisaa, haala waanjaa qabu hin jiru, hin turre biyya kana keessatti. Garuu adda bilisummaa Oromoo murannoo dhugaaf qabu. Akeeka dimokiraasiif qabu. Biyya walabaaf immoo ejjennoo qabu sana dirreen itti agarsiisuuf qophaa'ee fi itti seenee keessaa isa tokkodha jechuudha. Kana bu'aa nuun argachuudhaaf itti seene. Adda bilisummaa Oromoo furmaata kan jedhu yeroo duddaatti gama keessanirraan dhaga'ama. Gama adda bilisummaa Oromoo irraa adda bilisummaa Oromoo furmaata rakkoo biyya kanaa akka ta'eetti ibsama. Isinillee jalqaba ammas akkuma kaastetti adda bilisummaa Oromoo ofiisaayyuu furmaata kan jedhudha kan kaaste. Dabalataanis jalqabumarraa kaasee adda bilisummaa Oromoo dhaaba mo'edha yookiin immoo injifatedha kan jedhudha. Kan ammoo imaammata dhaabichi qabatee jiru wal qabsiistee kan kaaste.
humnoonni siyaasaa biyya kana keessa jiran qaamonni adda addaa akka ammaa adda bilisummaa Oromoo jedhu kanatu hin taane immoo akka ammaatti jettu kanatu hin taane adda bilisummaa Oromoo qaama rakkoo biyya kanaati jedhanii kanneen ibsanii jiru. Dhaaba immoo hidhatu hin taane dhaaba rakkoo yookiin immoo dhaaba ilaalcha bara 1960mootaa keessatti sammuusaa hidhee jirudha. Haga irraallee kanneen jedhanii jiru. Kunis immoo sagantaa dhaabichaa hojii wal qabateeti kan isaan kaasanii. Isa kanarratti akkamitti dhaaba furmaata akkamii ta'uu danda'a? Akkamitti dhaaba moo'edha jechuu dandeenya? Dhaaba moo'edha ammas irra deebi'ee waan mirkaneessu. Sababan qaba dhaaba moo'edha kan hin jedhuuf. Dhaaba moo'edha kan jennuuf sababa qaba. Innis addi bilisummaa Oromoo maarratti hundeeffame kan jedhu akka nu ilaallu nu dirqisiisa. Jalqaba sirna isaa sirna gadaatu cabe. Sirna safuuf safeeffannaa isaa cabe. Sirna isaarra darbee nama isaa ajjeesuuf dhabamsiisuurra darbee saree Oromoon qabu ganda keessaa irratti labsii darbe. Sareen kun waan balleessite hin qabdu farda gaarii isaatu irratti labsii darbe. Addi bilisummaa Oromoo qabsoo faffaca'aa Oromoon roga maraan geggeessaa ture sana bakka tokkotti fide. Maalti dhibeennaan Oromoon qabsoo geggeessaa ture? Mirga cabe, mirga dhabe, dhugaati caccabe. Dhugaati iddoodhaatii sarbame. Kanaafoo mirgi hin dulloomu. Mirgi dulloomee jira biyya lafaa irratti. Dhugaan bobbosee jira biyya lafaa irratti. Mirga Oromoo dabe sana iddootti deebisuudha. Akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo. Labsiin asirratti Oromoo irratti labsame kun Oromoo irratti tun taane farda Oromoo irrattis haa ta'u saree Oromoo irrattis kan jettu kana labsii akkamiiti kan irratti darbe? Mirga Oromoo kan sarbame kuni isa kam ifatti kan akka uummanni hubachuu danda'u? Mirga Oromoo sarbame mirga abbaa biyyummaa sarbame Oromoon. Mirga qabeenya isaa irratti abbaa ta'uudha sarbame. Mirga sirna isaadhaan of geggeessuu sarbame. Mirga sirna bulchiinsa mataa isaa qaba. Kan hunda galeessa waa hundaan guutuu ta'e sirna gadaa. Gadaan labsiidhaan kan inni akka inni bakkaa bakkatti faca'uu fi akka inni baduuf kan labse. Kan kana labse immoo eenyu? Hundeeffama Itoophiyaatu labse. Hundeeffamni Itoophiyaa Impaayirri Abisiiniyaa labsiin ni labsedha. Labsiin impeeraalizimii Abisiiniyaan Oromoo irratti labsite kun fi saboota cunqurfamoo biraa irratti labsite waan sabooti qabanii fi sirna sabooti qabanii fi qabeenya sabooti qaban beekumsa sabooti qaban irratti kan labsamedha. Beekumsa sana yoo danda'an of godhachuu saamuu jechuudha. Yoo dadhaban immoo seexaneessuu yookaan immoo diinoomsuu. Oromoof qabeenya fardisa. Oromoof qabeenya sirnisa. Sirni gadaa, sirni ateetee, sirni siiqee. Anuu umurii kootti kan hin arge. Ateetee facaafannaan sirna ormaati jedhamee afaan jaraatiin Ibaadaa Milkoo jedhanii yeroo isaan itti okoleedhaa fi waan ittiin sanbata dhaabbataniif waan ittiin mijuu dhaabbatan yeroo isaan itti harka uummataadhaa facaasaa turan kun labsiin ta'e sirna kanadhaa jechuudha kan cabse. Sirni kun cabsee sirna Oromoon ittiin barootaaf jiraatu kana cabsee sirna biraadhaan sirna Ormaan bakka bu'e. Har'atti sirna isa kamtu Oromoodha. Sirna impeeraalizimii kanamu sirna Oromoon darbaa dabarsaan dhugeeffannaaf dhugaan ni qabu kanadha. Sirna kanatu cabe. Farda Oromoos yookaan saree Oromoo qe'ee Oromoo irratti labsiin labsame kan hin jedhi labsii sanarra dhaabbatee har'a impaayiratu ijaarame. Impaayirri ijaarame kunoo of jijjiire. Qabsoon bilisummaa Oromoo waan sirni ijaareef sirna irratti. Waan sirni ijaare maali? Sirna cabsee sirnatu sanuu sirna dadhabaa kan tumsa biyyoota hambaadhaan tumsamee jiru. Faransaayiin yookaan Portugaaliin yookaan immoo Biriiteeniin tumsamee gaanfa Afrikaa irratti dantaa isaanii eegsifachuu fedhamee sirna dadhabaa Oromoo cabsanii irra dhaabanii warra deemedha.
Kanaaf qabsoon bilisummaa Oromoo waan sirni nu godhee fi sirna irrattidha. Itoophiyaan mataan ishee sirna waan taateef jechuudha. Isa kanaaf mirgi hin dulloomne kan jennu. Mirgi gaafa sana cabee har'as falmataa jira. Lafeetitti cabe, dhiigatitti dhangala'e. Dhugaa gaafa sana cabe har'as taanaan dhugaati bakkaayyee jira. Ana miti. Yookaan jaallan qabsoo bilisummaa Oromoo keessa jiru dhugaa jaallan barootaaf dhaabbatanii, itti fannifamanii, itti dhiiganii, itti qaama hir'atanii, itti qalbii cabanii dabarsan sanadha. Qabsoon bilisummaa Oromoo. Falmannaan Oromoo. Falmiin adda bilisummaa Oromoo abbaa biyyummaa Oromoodha kan jennuuf isa abbaa biyyummaa isaa keessatti Oromoon dhabe sana hunda deebisanii bakkatti deebisuuf akka yeroo isaaf haalli isaa ummatichi akka inni jiruuf addunyaan akka barbaaddutti deebisanii iddootti deebisuudha. Kana dhagaa kan qabsoon bilisummaa Oromoo kan inni sirnaan cabee, sirnaan cabnee, sirnaan kan cabne immoo sirnaan deebisnee gad dhaabbanna jennee qabsoofnuuf jechuudha. Sirna kana immoo nu qofa miti kan dhaabbatu. Sirni kun miseensa adda bilisummaa Oromoo miti kan dhaabbatu waan uummatillee beekuu qabu. Sirni kun uummataan fedhii uummataadha. Kan adda bilisummaa Oromoo jalqaba qabsoon kan inni jalqabu fedhii uummataadha. Fedhii uummanni bilisummaa walabummaa isaadhaaf qabu sana adda bilisummaa Oromoo bocatti godhe. Hogganni qabsoo bilisummaa Oromoo ni hooggane ni taleege karaa qabsiise malee fedhiin kun nu harkatu hin taane uummata harka jira. Isa kanaaf immoo ragaan baroota qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti adda bilisummaa Oromoo dabarse kanatu ragaadha. Kana qofa miti adda bilisummaa Oromoo akeekni qabatee jiru dhugaa ta'uusaa akeeka mirgaa ta'uusaa kan agarsiisu keessaa akkuma sila jedhe barootaaf dhaabbileen hedduu ni ka'an ni kufan. Garuu akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo fi fedhii uummata Oromoo guutuu hin dandeenye. Kanaaf qabsichi itti fufee jira jechuudha. Kun amma wantoota seenaa keessatti ta'anii darban wantoonni baay'een. Fakkeenyaaf adda bilisummaa Oromoo gaafa jalqaba ijaaramu ta'iiwwan akka ammaa kun jiru jechuun dhiibbaan mirgi sarbamuun labsiin adda addaa irratti labsamuun mootummaan Haayile Sillaasee labsii adda addaa labsee akka afaan Oromoo akka hin dubbatamne akka ittiin hojjetamne gochuun namni afaan Oromoo dubbate biyya kana keessatti akka lammiitti ilaalamuu akka hin dandeenye labsiidhaan yeroo inni itti labsamaa ture ni jira. Garuu kun gaafa abaa'uun hundeeffamudha. Har'a garuu adeemsa keessa wantoonni fooyya'aa sirreeffamaa wantoonni dhufan jiru. Har'a labsiidhaan akka Oromoon eenyummaa isaa dagaagfanne yookiin immoo akka eenyummaa isaatti akka inni hin boonne wantoonni taasisan hin jiran mul'atan. Wantoota adeemsa qabsoo bilisummaa Oromoo kana keessattis wantoonni argamaa dhufan wantoonni akka bu'aatti ilaalamuu danda'an wantoonni baay'een ni jiru. Wantoota har'a hin jirre seenaa kaleessaa wajjin walitti hidhanii fakkeenyaaf sirni gadaa labsiidhaan cabe duula waraanaatiin bifa adda addaatiin cabe seenaa keessatti waan beekamudha. Garuu har'a shaakala adda addaa jira. Dhugaadhaan sirni gadaa bulchiinsa siyaasaa yookiin immoo haala bulchiinsa uummatichaa ta'ee jiraachuu baatuyyuu shaakala adda addaa jira. Hawaasni akka inni sirna gadaa kana akka inni shaakalu mana barnootaa keessatti akka itti baratan sochiin isaanii jira. Har'a wantoota kaleessa bara 1960mootaa keessaa wal qabsiisnee yookiin immoo labsii mootummaa Haayile Sillaasee fi mootummaa Dargii fi wantoota ture wajjin wal qabsiisnee har'a isa kana kaasuu dandeenya kan jedhudha gaaffiin kun. Inumaa daran kaasuudha dandeenya. Innis sababa waliin. Biyya kana keessatti waan jalqabaa ta'e bifa jijjiiranii qalamatti diddibanii achi as baasuu malee bu'uurarraa wanti dhufe hin jiru. Wanti bu'aan argameef jijjiiramni dhufes immoo qabsoo bilisummaa Oromoon dhufe. Qabsoo bilisummaa Oromoon dhufe. Malee sirna kanatu nu eeyyamee miti. Sanarratti walii galla. Tokko. Sanarratti walii galla. Qabsoon bilisummaa Oromoo bu'aa kan argamsiisuusaa irratti walii gallee haa dabaru. Haa dabaru. Garuu galmee kaleessaa sanaan har'allee sanuma himaa jiraachuun hin danda'amaa kan jedhudha. Galmeen kaleessaa sun hin cufanne. Galmeen kaleessaa sun galmee abbaa biyyummaa ture. Galmi isaas biyya walabaa ture. Galmeen sun galmee mirgaati. Galmi isaas walabummaadha. Bakka galmeen mirgaan gonfatamee hin galletti, walabummaan labsamee hin galletti, alaabaa ofii dhaabbatamee hin galletti, yookaan alaabaa Oromaa jalatti bulla jedhamee hin fudhatamnetti
galuun cubbuudha. Ganuunis cubbuudha. Isa galeefis saganeefis qabsoon bilisummaa Oromoo har'ayyuu karaa masaa deemaa jira. Qabsoon bilisummaa Oromoo karaa isaa deemaa jira kan jedhuu fi ani ittiin dhaladhe, ittiin guddadhe. Kan na dura turan sodaadhee akeeka isaan dhaabbataniif, isaan wareegamaniif, kan Maammoo Mazammir fannifameef san, kan eebbisaan karaa irratti faca'eef san, kan hiriyoonni keenya nu marsanii turan, anaaf siinuu marsanii turan, nu biraati karaatti dhangalaanii addabaabayii irratti afan san galman geenyeef. Galmeensaa kan isaan bananii kaan sun galma gahuu kan danda'u qabsoo aniifati goone. Galmeen sun cufameera jennee aniifati immoo karaatti deebi'uun yookaan adda bilisummaa Oromoo galmeen sun cufameera jedhee harka qabatee taa'uun immoo cubbuu. Maaliif isaan nutti murteessu? Isaan nu himatu. Qabsaa'ota nu himata. Qabsooti nu yakka. Qabsaa'ota kaleessa wareegamantuu nu himata. Hirbuudha kan isaan waliin qabnu. Ani hirbuun sodaadha. Nama dhuunfaa lafarra jiraatu hin sodaadhu. Maaliif? Yookiin na himata, yookiin na adabata, yookiin haarisaa akka ta'etti na baata. Qabsaan qabsoof kufe kan hirbuu dhaabee hirbuu na dhaalchise garuu waan inni ittiin na himatu ekeraasaa qofaan na abaara. Akeeki qabsoo bilisummaa Oromoo, galmeen qabsoo bilisummaa Oromoo isa kana. Bilisummaadha. Walabummaadha. Abbaa biyyummaadha. Hiree ofii ofii murteeffachuudha. Isaan kan jedhan qabsaa'onni kaleessaa warri dukkana keessa dhaabatanii bilisummaan har'a afaan ittiin dubbadhu kana na gonfan kuni biyya Oromiyaa, alaabaa Oromiyaa, uummata walaba arganiiru isaan. Isaan barbilisoomaniiru. Anaaf warra na fakkaatan, warra har'a jiran kanaaf jiraatanii numaayuu darbanii jiraataniiru. Ani garuu akeeka isaanii sana karaarraa yoo maqse ana yakkamaan, nuyi yakkamaan, nuyi warra hammatti jiru kana yakkamaan. Galmeen sun cufamuu kan inni danda'u waa lamaan. Galmeen baname sun, galmeen mirga abbaa biyyummaaf, galmeen Oromiyaa walabaaf, galmeen mirga hiree murteeffannaa baname kan inni cufamu yoo Oromoon hiree isaa murteeffate sirna isa cabsee jalatti yookaan sirna sana wajjirraa wal ta'eera jedhee mana kootti nan gala jedhee galmee sana cufe. Yookiin immoo lakki biyyi kun biyya Oromiyaa jedhamtu alaabaa Oromoo jalatti murteeffate gaafa sana boqonnaan qabsoo kan inni cufachuudhaan galmeen sun. Galmeen sun galmee har'as maqaa jijjiiratee bifa jijjiiratee dhufudha. Wantoonni jijjiiramaniiru jijjiirama dhufanis akkuma sila jedhedha. Garuu jijjiiramoonni kun baay'een isaanii fakkeessiidha. Keessa isaanii gaafa laallu sirna isa cabse sanatu ittiin afaan faajjiif karaa maqsuuf ittiin micciru. Har'a yoo laalle qabsaa'onni qabsoo bilisummaa Oromoo impaayiritii keessatti yookaan immoo biyyattii keessatti galata hin qabani beeke. Seenaan isaanii seenaa baaqee jedhamee haasa'ama. Anaaf seenaan seenaa caalu seenaa gootummaa Maammoo Mazammirii. Seenaan seenaa caalu seenaa gootummaa Baarotumsaati. Anaaf ka Oromoofi dhaloota koofi. Seenaan seenaa caalu anaaf seenaa Battee Urgeessaati. Seenaa caalu Hundeessaati. Seenaan seenaa caalu anaaf seenaa Hiriyaa kooti, seenaa Maammoo Baqqalaati. Akkan akkas jedhu kan na godhu galmee sanatti hin cufne. Warra galmee sana cufuuf galmeen sun galma haa ga'u jedhamee warra dhiigaan seenaa isaanii barreessanii darbanidha. Yoo nani galmeen sun cufame jedhee yookaan sobee yookaan akka tokkotti galmeen sun cufameera jedhe isaantu na gaafata. Isaantu na himata. Dhala kun na abaara. Dhala keessi abaara. Dhala isaanii nu abaara. Kanaafidha galmeen qabsoo bilisummaa Oromoo cufachuu kan danda'u mirga hiree murteeffannaa uummata Oromooni. Haga kana hin taanetti galmeen sun hin cufamu, boqonnaan qabsoo hin dhaabbatu, jijjiiramuu danda'a, qoraan qabsoo dabalachuu danda'a, bakka narra jiru taa'ee haasa'uu dhiisuu danda'a, bakka narraa haasa'u kan kaleessa ture Gadaa Gammadaadha. Boor immoo Gadaa Gammadaa biraa dhufa.
Angaruu dirqama koon baataa jira. Dirqama koo haalan argadhe keessatti. Dirqama isaa jaalli koo haala argate keessatti kan baatudha malee galmee cufuuf utuu hin taane galmeen sun murtee akka argatuuf warra qabsaa'u nuti. Kanadha waan dhugaan lafa jiru jechuudha. Adeemsa amma deemamaa jiruun adeemsa gama filannoodhaan deemamaa jiruun adeemsa qabsoo siyaasaa ammatti jirtan kanaanii wantoota amma kaasne kana yookiin wantoota amma kaaste kana karaan itti argamuu danda'amu hin jira filannoo irratti hirmaachuudhaan yookiin adeemsa qabsoo karaa amma qabatanii jirtan kanaanii wantoota amma haasofne kana yookiin wantoota amma haasoftan kana haalli itti argamuu danda'amu hin jira Itoophiyaa keessatti. Eeyyee ni jira. Akka tokkottis akka biraattis. Har'a kaleessa miti. Har'a dirree nu irratti baanee haasawaa jirru miidiyaalee empaayirii qabdu irratti gaafa baanee haasawnu kaleessa dookumentarii dhaabbileen nu irratti hojjetaa turaniidha. Har'a waan tokko gara fuulduraatti bunneera. Kana jechuun uummata keenya burjaajeedha jira waggoota darban kan torban keessa. Inumaayyuu Itoophiyaan siif ijaaramte kan jedhu jira har'a. Itoophiyaa si cabsitee sirriitti ijaaramte irratti. Kaleessa ture gaaffiin Oromoo malee har'a gaaffiin Oromoo deebi'eera kan jedhu jira. Dogoggora, cubbuu, qabsaa'otatti baacuudha, qabsoo kijibuudha, qabsoo sabuudha. Maaliif? Dhugaadha qabsoon keenya jenneerra, mirgi keenya rirmi nyaatu jenneerra. Mirga rirma nyaatu baadhatee manaan baane Oromoon. Qabsoon bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoodhaan hoogganamu immoo mirga Oromoo hanga inni galma ga'uuttidha jenneerra. Har'as filannoo keessatti hirmaannu nuti riqicha furmaataa fi rakkoo gidduudha jenneerra. Gaafa filannootti hirmaannu immoo waadaa keenya, irbuu keenya haaromsinee akka dhaabaatti qofa miti nuti kan seenne. Akka baataa furmaataatti. Akka baataa waadaa qabsaa'otaatti. Waadaa qabsaa'otaa galma ga'uu kan dandeenyu immoo mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoon jenneerra. Har'as taanaan waan nu goonu maali? Waan nuti jirru maali? Nuti xumura miti filannoon Oromoodhaaf yookaan adda bilisummaa Oromoodhaaf filannoon kun furmaata sadhumaa miti. Garuu furmaata rakkoo jiruuf riqicha. Meeshaa tokko. Meeshaa tokko gaafa jennu maal jechuu keenya? Filannoo kana booda uummati mirga hiree murteeffannaa isaadhaaf yeroo inni itti rifereendamiidhaaf deemu hiree uumuu danda'a. Boqonnaa hireen uummanni hiree isaa ittiin murteeffatu qofatu hin taane burjaajii keessaa ittiin bahu. Boqonnaan kun boqonnaa dungoo qabsiisuu irra deebii dungoo qabsiisuudha. Mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti boqonnaan nuti filannootti seenne du'uu, ajjeefamuu, addabaabayii irratti ajjeefamuu ni dhageenye malee nuti bara kana kan agarre. Addabaabayii irratti reef harreen baadhattee deemu seenaa qabsoo bilisummaa Oromootti keessatti hin dhageenye. Harka muramuu dhageenye seenaa duraa keessatti. Seenaa irraa keessatti morma murameeti itti sirbame. Nuti warra irra deebiidhaan dungoo qabsoo bilisummaa gadhaabee ibse sanadha. Gaafan akkas jedhu sababa waliin. Danqaa mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo keessa jiru burjaajiiwwan hedduu keessa dabarsee waggoota torban kan tarii jaallan warra bu'uureessan irraa hargee namootan dhagee muraasa. Warri sun garuu burjaajii kanaa olii keessa waan turan hin se'u. Har'a irra deebi'anii adda bilisummaa Oromoo akka ijaaruutti yaaduu danda'uudha qabnan filannoo kana. Filannoo keessatti bu'aa argamu inni rakkoo hin qabu. Garuu bu'aa filannoodhaan teessuma argachuun adda bilisummaa Oromoo hangomsuudha qabsoon bilisummaa Oromoo. Oromoo hangomsu yoo ta'e immoo jalqaba hidhannoo siyaasaa akeeka xaliila uummata hidhatee ture warra harkaa burjaajessee fi warra harkaa gate san deebistee itti karaa irratti fiduudha. Isa kana irratti immoo milkaa'eera. Filannoo dura injifanneera nuti. Maaliin waan barbaannu uummata keenyatti himuudhaan jechuudha. Kanaaf akeeka sanaaf daran bu'aa kan dabalu malee bu'aa kan hir'isu miti. Irra deebi'ee ammas nan jedha nuti warra dungoo qabsoo bilisummaa Oromoo irra deebiin dhaabbatee ibse. Gaafan akkas jedhu
dirree adda addaa irratti dhiiga isaanii immoo warra dungoo ibse hin dagadhu. Warra dhiiga isaanii boba'aa ifa bilisummaa godhan immoo yoo muna yaadatan kabajaa. Isaan malee jireenyi qabsoo bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo duwwaa waan ta'eef kun kabajaa waliin isaanii. Kanaaf bu'aan argamu hedduu han arganne an barbaannu sana hamma barbaannu deemne. Gara fuulduraatti immoo kanaa ol ammas ni deemne jedhee nam tokko sagalee uummata Oromoo har'a impaayiriitii keessatti dhageessisaa jiru. Sagalee Itoophiyaa kan dhageessisaa jiru. Sagalee Itoophiyaa immoo Oromoon waggoota 150 oliif quufeera. Nuffeera. Quufee nuffeeti. Inni kaan dirree qabsootti ba'ee kan qawwee qabatee gabba'ee. Inni kaan immoo akka isaaf malutti kan inni qabatee falmachuutti gabba'e. Kanaaf har'a addi bilisummaa Oromoo sagalee Oromoodhaan yoo teessuma qabatee dhaqee impaayiriitii keessatti taa'ee sagalee Oromoo dhageessisa. Sagalee Oromoo ni dhageessisu kun immoo ammas sadhumaa miti. Furmaata miti. Mirga hiree murteeffannaa Oromoof Oromoon yookaan uummati yoomiyyuu hin dogoggoru. Sagalee isaa dhageessisee bakka inni itti dhugaa isaa mirkaneeffatuuf riqicha ta'aa jechuudha. Isa kana biratti qofa miti. Har'a impaayiruma jedhamu kana keessattuu bakka bu'aa kan hin qabne jira. Naannoo filannoo ayyaanaa kan inni itti dorgomu dabalatee godinaalee Wallagga Bahaa irra jireessa naannoo filannoowwan hedduu godina Horroo Guduruu Wallaggaa akka waliigalaatti jechuun bifa nama dandeessisuun godina Qeellam Wallaggaa akka waliigalaatti bifa jechuun nama dandeessisuun akkuma kanallee Wallagga Lixaa yookaan Gimbii fi naannoo sana waan jiru filannoo marsaa darbe keessatti hin jiru. Namni achi keessatti qooda fudhate namoota muraasa arginullee sirna dhaadheessuurraan kan hafe rakkoo ummatichi keessa ba'e kan fudhatee Itoophiyaa keessattuu waliin haasa'e hin jiru. Rakkoo buqqaafamu, hajjeefamu har'a dachee magariisa Oromiyaa miidhagaa waan itti kennite dachaan sii deebisu san qotee irraa deebisu bifa labsiidhaan qonni haa dhaabatu jedhamu bifa fakkaatuun irra qonni galaa hin jiru. Ummati waraana qoonqoodhaan waraana sichaa dhukaafamu qofa miti. Waraana qoonqoodhaan uummata keenya of harkaa akka baalaatti nurkaarceera. Uummata keenya silaa darbee ormaa jiraachuu danda'uuf jiraataa ture sanayyuu akka kanaatti dhabaa jira. Isa kanaaf immoo sagalee uummaticha bakka bu'aa hin qabne kanaa keessatti addi bilisummaa Oromoo yoo deemee haaluma sana keessattuu yoo bakka bu'e yeroo inni itti sagalee sana geessu malee yeroo inni itti sagalee dubbatameef harka rukutee waltajjii sanarraa galu hin jiraatu. Kun seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo hoogganuu keessattis harka walii rukutanii harka hambaa rukutanii galuu hin jiru. Utuu jiraateetii bara 1980 gaafa yookaan Ziyaad Baareetti citee yookiin immoo Itoophiyaa waliin ta'ee jiraata ture qabsoon bilisummaa Oromoo. Sana keessa yoo darbe har'as yeroo lammeffaadha dungoo qabsiisuu kan hin jedhuuf kana waliif haalota akkasii fi daangaan Oromiyaa haalaan ammammoo bifa kana dura hin beekamne isa kan dura cicciteen addatti saamichaaf yeroo abbalamu Oromoo irratti ammayyuu dhaabiitti waraanni yeroo labsame kana keessatti addi bilisummaa Oromoo filannoo kana keessatti yoo hirmaate carraa Oromootti dhufaa jiru rakkoo uummata Oromootti dhufaa jiru kan Salaalee Darraa Kuyyuudhaan dhufe kan Cinaaksaniin dhufe kan Walloodhaan achi barootaaf irra ture kana yeroo inni itti irraanu malee yeroo inni itti harka kennee galu miti. Kana keessatti immoo Oromoon ammas gatiin inni baaseef bu'aasaa argamsiisuuf malee namni dhuunfaa karavaatii godhatee dhaqee abbootii irreef harka rukutee dirreen itti galu miti jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo yoo sagalee uummataan filamee bakka sagaleen uummataa jedhe sana taa'e namoota dhuunfaa dantaa dhuunfaaf dhaabatan miti kan arra filannoodhaaf dhiyaatee jiru. Warra dantaa dhuunfaarra darbee an uummatichaaf jiraatudha. Kanaaf walumaa gala bu'aan filannoo kanarraa argama jennee yaannu kan lakkoofsaan har'atti walii himnu tun taane baay'ee filannoo booddee kan walii himnu ta'ee garuu
gaafa murteeffannu gaafa filannoo kana keessaa maaltu argama jedhu bu'aa xixiqqaa kana miti. Bu'aa gurguddaawwan hedduu abballeeti. Sagalee isaa qofatu hin taane ajjeefamtee reeffa yerootti hatamtee sadarkaa paarlaamaa Oromaa keessatti yerootti yemmuu jira. Seerri sirratti akka hin fe'amneef immoo dantaa abbootii hirreedhaaf seerota ba'anillee bakka itti falmachuu dandeessu. Isa kanaafidha. Okay, amma sagalee uummataa dhageessisuudha moo mootummaa ijaartanii bulchiinsa biyya kanaa yookiin bulchiinsa siyaasa biyya kanaa sirreessuudha kan itti seenaa jirtan? Mootummaa ijaaruudha. Jechuun sagalee uummataa dhageessisuu kan jedhu. Sagalee uummataa qofa itti deemaan jira gidduu seente malee. Mootummaa ijaaruudha. Mootummichis mootummaa Oromoo ijaaruudha. Mootummaa addi bilisummaa Oromoo hoogganu ijaaruudha. Kana jechuun akkamitti? Haalota nama jedha jira. Haalonni ammaa kuni gara mootummaa Oromoon barbaadu sana ijaaruutti kan nama geessan. Mootummaa Oromoon ijaaruu barbaadu immoo abbaa biyyummaadha. Mootummaa Itoophiyaa kana keessattis haa ta'u mootummaa Oromiyaa biyya Oromiyaa jedhamtu ijaaruuf hanga mootummaa Oromiyaa ijaaruu geessutti illee mataa isaa mootummaan aangoo siyaasaa qabaachuudha qabda. Aangoo siyaasaa ittiin rakkoo furtu. Aangoo siyaasaa ittiin rakkoo uumtutu hin taane. Aangoo siyaasaa ittiin rakkoo furtu jechuun rakkoon biyya kana keessatti jiru jedhee amanu adda bilisummaa Oromoo rakkinoota hedduu keessatti rakkinoota lama gurguddaan siif kaasa. Kan Oromoon ittiin jabe. Tokko hiree isaan murteeffanne biyyi ittiin gaafa isa ijaaramtu caba isaa irratti. Inni lammaffaa immoo ilaalchi siyaasaa yookaan aayidooloojiin ijaaraman mataan isaanii kan Oromoo irratti ijaaraman malee kan Oromoof ijaaraman miti. Isa kana lamaan inni hedduu jira. Isaan kana lamaan illee yoo fudhanne deebii kanaaf barootaaf adda bilisummaa Oromoo gaaffiiwwan kanaaf deebii gahaadha qaba. Deebii inni gahaa qabaatu garuu abbaa biyyummaa yookaan alaabaa ofii gad dhaabbachuudhaa fi dursa akka seera idil addunyaatti mataasaa iyyuu maaltu barbaachisa? Refereendamii yookaan mirga hiree murteeffannaa uummataa barbaachisa. Isa kanaaf aangoo siyaasaa qabachuudha qabda. Aangoo siyaasaatti qabattee irra dhaabbatee uummati immoo maal ta'a? Sagalee isaadhaan akka ofii barbaadetti jechuudha. Mirga walaba ta'een yeroo inni itti rakkoo sana keessaa bahudha jechuudha. Isa kanaafoo adda bilisummaa Oromoo filannoo kana keessa seenuun sagalee uummataa dhageessisuuf qofatu hin taane mootummaa ijaaruufidha. Akka itti mootummaa ijaaru immoo akka seera idil addunyaaf seera biyyattiin qabduttuu dhimma bahee ijaaruu danda'a. Ijaaruudhaan oliyyuu deemuu danda'a. Mootummaa Oromoo ijaaruu fakkeenyaaf amma namoonni saboonni kan akka sabaatti illee saba akkasii jennee yoo ibsuu baanne hayyoonni saboota biroo mootummaa kanayyuu mootummaa Oromooti jedhu. Inni loojikii adda addaatiin isa waa isaa osoo hin danda'ama garuu mootummaa Oromoo ijaaruu barbaanna yeroo jettan kan saboota kaanii hoo? Mootummaan Oromiyaa ijaaramu yookaan mootummaa adda bilisummaa Oromoo ijaaru kan saboota cabsee irratti ijaaru miti. Mootummaa lammiileen Oromiyaa keessatti of arganidha. Mootummaa lammiilee Oromiyaa gaafa jennu dura lammiileen Oromiyaa kun eenyu isa jedhu deebisaa sirriitti walitti himuu danda'uudha qabna. Lammiilee Oromiyaa kan adda bilisummaa Oromoo jedhu tokko haadhaan abbaan akaakaan yookaan akkoon kan Oromoo ta'anidha. Lammeessoo lammiilee saba biraa kan Oromiyaa keessatti argaman kan hireen isaanii uummata Oromoo wajjirraa wal fakkaatu. Wal fakkaatu qofa min hiree Oromoon qabuu fi uummata achi keessa jiran qabu sana. Ifatti adda bilisummaa Oromoo sagantaa siyaasaa keessatti kan qabu. Isaaniif dabalatee isaaniif akka ta'utti uummata Oromoodhaaf wanti ta'u lammiilee kanaafis ni ta'a. Maaliif hiree wal fakkaataa waan qabaniif? Mootummaan Oromoo lammiilee biraafis hiree wal fakkaataa qabaata malee Oromoodhaaf qofa Oromoo saboota biraa kan of keessaa dhiibbate lammiilee Oromiyaa keessa jiran biraa kan dhiibbate miti. Mootummaa adda bilisummaa Oromoo ijaarus adda bilisummaa Oromoo mootummaa ijaaruudha akeekisa. Mootummaa maalii? Mootummaa adda bilisummaa Oromoo mootummaa Oromoo jechuudha. Mootummaan Oromoo kunoo kan adda bilisummaa Oromoo akeekasaa keessaa sagantaa siyaasaa keessaa qabudha. Sagantaa siyaasaa adda bilisummaa Oromoo qulqulluu kan innis kan Orma dhiibbate miti. Orma Oromiyaa keessa jiru. Kan hiree dhoowwate miti. Lammiilee Oromoo fi Oromiyaadhaan bakka addaa jiran. Kan leecalloodhaaf
qabeenya ati qabduuf daangaa dhaamalee mirga guutuu kenna. Isa kanaa jechuudha kan adda bilisummaa Oromoo mootummaan ijaaru. Malee mootummaa akka impeeraalistoota abbaataatiin gizaat yookaan immoo dhaala abboota keenya ristii keenya sinnu jalatti bultu mootummaa jedhu ijaaramine adda bilisummaa Oromoo. Walqixa taanee bulla jedha mootummaan adda bilisummaa Oromoo. Mootummaan adda bilisummaa Oromoo kun maddi isaa immoo mootummaa Oromoo ta'ee akkamitti mootummaa walqixxummaa ta'uu danda'a? Akkamitti mootummaa walqixa saboota kaanii ta'uu danda'a? Fakkeenyaaf isin akka paartiitti yookiin akka dhaabaatti paartii biyyaalessaati jechuun akka Itoophiyaatti kan dorgomtan yoo mootummaa ijaartanis adeemsa kana keessatti kan hin darbamu. Mootummaa Oromoo ijaara jechaa saboonni kaan immoo mootummaa Oromooti jedhaniitu moo mootummaa kooti jedhaniiti kan isaan as keessatti hoogganaman? Saboonni hundumtuu kan keessatti of argan gaafa jennu addi bilisummaa Oromoo kan dhaaba biyyaalessaa ta'e dorgomuu fi Oromoo kanatu bakka adda addaatti Oromoon Itoophiyaa keessa qofa jechuun taane biyyootuma gaanfa Afrikaa keessatti iyyuu biyyoota adda addaa keessa saba jiru. Kana jechuun mootummaa Oromooti jettu yookaan mootummaan Oromoo sirna Oromoo irratti ijaarama baay'ee wanti hubatamuu qabu. Sirna Oromoo maal sirna gadaati. Sirni gadaa immoo ormaafis firaafis qooda qaba. Qooda guddifachaadhaaf qabu qaba. Qooda sama gaafateef qabu qaba. Qooda charma hoosifateef qabu qaba. Akkasumas gaaffii waan ta'u miti kun. Mootummaan kun mootummaan Oromoo ilma gudeedaa caalaa ilma buddeenaaf walqixa kan inni qabu. Ilma gudeedaaf ilma buddeenaa walqixa qaba. Isa guddifateef isa dhalchee walqixa ilaala. Addi bilisummaa Oromoo illee sagantaa siyaasaa isaa keessatti mootummaa Oromiyaa gaafa ni ijaara jedhu saboota kana saboota Oromiyaa keessa jiran kan Oromaa kan Hambaa hiree wal fakkaataa Oromoo wajjirran qaban kanaaf qooda qaba. Qoodi sun immoo qooda Oromoon biyya isaa irratti qabu qabaataadha. Mootummaa sirna gadaa Itoophiyaa irratti ijaaruu barbaadu jechuudha karaa biraatti. Akkasumatti mootummaa Itoophiyaatti laali siif hin dhufa gidduun seeniin ilaa wanni kun asirratti ifa sii ta'uudhaa qaba. Itoophiyaa keessatti kan hirmaataa jirruuf lammiileen Oromiyaa sirnaan ciccitanii daangaa adda addaa keessatti daangeffamanii jiranii jiru. Fakkeenya Matakkal keessatti ni dorgoma adda bilisummaa Oromoo. Hiree Oromoon Matakkal qabu Wambara Gaalessaa har'a Wambaraaf Gaalessaa Abooteedhaaf Dagam adda baastee ilaaluun cubbuudha. Adda bilisummaa Oromoo bakka Oromoon jiru hunda jira. Har'a sirni kun Matakkaliif Wambara Oromoo irraa adda baasee afaan isaaniin barachuu, aadaa isaaniin boonuu, bakka bu'ummaa dhabuu, utuu afaaniin dubbatanii, utuu anaaf siin waliin dubbachuu danda'anii, an ittiin barreessaniif, an ittiin yaada isaanii ibsatan garuu afaan Ormaadha. Sababa kanaaf adda bilisummaa Oromoo Benishaangul Gumuz akka seera biyya kanaatti Benishaangul Gumuz keessatti ni dorgoma. Qooda eenyuu? Qooda lammiilee Oromiyaa achi jiranii. Ilma Oromoo achitti aadaa eenyummaa isaa akka barbaadetti kabachiifachuu dhabee sanaaf. Adda bilisummaa Oromoo ilma Oromoo hundaaf qooda qaba gaafan jedhu kan itti haalliif sirni karaadhaan yookaan gochaan uummaticharraa qoode. Lama Hararii keessatti ni dorgoma. Hararii qofa min dirra dhawaaniyyuu hergisa dhaqee kan nu jijjigaaniyyuu jijjigaan gaafa chaartaraa akka hergisaatti dhaqee abbaan biraatti uumamee har'a dhiiga nuyi jijjigaadhaaf dhiigne lafeen jijjigaadhaaf cabe baabbilee hanga dhufee naannoo Oromiyaa nan jedhamu har'aan kaartaa kanaan ta'eyyuu nuti cubbuun ta'e. Cubbuun kan ta'e kanamu cubbii kana haqamuu kan danda'u qooda Oromoon qabu fi lammiileen Oromiyaa boorillee biyya Oromiyaa ijaaramtu keessatti qabaatu qooda isaa nama. Qooda isaa dhawwachuu jechuun qooda isaa kennuu jechuun bakka inni jirutti bakka bu'ummaa isaa ergatee baay'eetti keessatti akka inni itti sagalee isaadhaan deebi'ee
qaama lammiisaa qaama biyya isaa Oromiyaa akka inni ta'udha. Inni sadeeffaan Walloodha. Walloon Oromoo qulqulluu kan Oromummaan dhugaayyuu keessaa finiinu barootaaf dhiiga Walloo keessatti dhangala'u waggaa waggaan dhiiga dhangala'in hin ba'u. Fira Orma akka barbaadu akka itti taphatuuf kennaa kenname Walloon. Adda bilisummaa Oromoo bakka qoodi Walloo hin jirretti filannootti hirmaachuun cubbu. Qoodi Walloo tarii haalaan madda bilisummaa Oromoo keessa jiru tun taane boor biyya Oromiyaa keessattiyyuu qooda isaa ifatti dhaaba lafa kaa'ee jiru. Gaafan akkas jedhu adda bilisummaa Oromoo qoqqoodee kennaa jedhaan jiru. Hundiyyuu adda bilisummaa Oromoo keessatti of arguu danda'uudha qaba. Adda bilisummaa Oromoo ilma Oromooti. Adda bilisummaa Oromoo ilma hangafaa kan roggee Oromooti. Kanaaf bakka impaayiriitii keessatti Oromoon qircamee jiru kana hunda keessaa Oromoo wayitti qabuuf Oromoo wayitti qabee hanga raayyaa zaboo bakkoota kan hundarraa wayitti qabeeti adda bilisummaa Oromoo Itoophiyaa keessatti deema. Itoophiyaa keessatti kan akka kanaatti deemuuf kan isa taasise sirni uummata keenya adda faffacaasee adda qoodee jiru sana bakka inni facaasee jiru sana wayitti qabatee gaafa deemu dirqamatuun jaallatiituun jibbiin daangaa Oromiyaa har'a jirtuttuu adda bilisummaa Oromoo namanu. Ifadha. Daangaa Oromiyaa har'a jirtu kanatu hin taane daangaawwan kennaa kennaman. Daangaawwan hergisa dhaqanii achiin hafan. Isaan kan hundi kan Oromoon barootaaf irra jiraataa ture hundi lafa Oromoodha jedhee amana adda bilisummaa Oromoo. Gaafa lafa Oromoodha jedhu kanoo lafooti sun fi namoota achirra jiran lammiilee Oromiyaadha. Lafti sun immoo lafa Oromoo fi Oromiyaadha. Isa kanaafidha jechuudha. Bakkoonni akka Walloo, Matakkal, warroonni akkasii kuni raayyaa fa'aa dabalatee wantoota sammuu namaa keessa jiranidha. Isaa jechuun Oromoon Walloo irraa adda of baasee of ilaala. Jechuun kaartaa Oromiyaa boci yoo jettee nama Oromoo tokko yookiin barataa Oromoo tokko dirqama jalqaba Walloo irraa ka'a jedhee yaada. Garuu Jigjigaa fa'aa kaastee Jigjigaa Oromiyaatti deebisuu yaada adda bilisummaa Oromoo. Wantoota sirna federaalizimii yookiin immoo haara heera biyya kanaa wajjin wantoonni wal faallessan as keessatti mul'atanii Jigjigaan Oromiyaatti deebi'uu ni danda'a jettanii yaaddu? Ni danda'a miti ni deebi'a. Kun qaama qabsooti. Kun imaammata keenya. Jigjigaan akka deebi'uuf seenaansa moggaasa maqaa isaa irraa ka'ee qabeenyaa Oromiyaati. Gaafa hundeeffama federeeshinii har'aa kana Jigjigaan jijjiga jechuun kokkofee jechuun miti. Hundeemti jecha isaa warra afaanii itti harkatan kana. Garuu Jigjigaa jechuun afaan Oromaadhaan maal qaba hiikoo yoo jettee gaafatte hin qabu. Jigjigaa jedhan. Inni iyyuu hiikan qabu. Inni deebisa miti. Inni ture deebi'ee hansaa godhataadha. Seenawwan qabsoo bilisummaa Oromoodhaaf qabsoo gaanfa Afrikaa gaafa dubbisnu bara chaartaraa wanti ture hin turre Sumaaleen akka naannoo tokkotti gaafa hundeeffamtu magaalaa dhabdee magaalaa guddoo isheef taatu gaafa dhabduudha kan isaan gaafatan bakka biraa. Sirni kan inni kenneef garuu Jigjigaadha. Har'as utuu dhannee chaartara keessa seennee ilaalle waraqaa chaartaraa keessa deemnee yoo ilaalle Jigjigaan ergisa deemee hafe ni deebi'a. Ergisa kan inni deeme naannoo Sumaaleetuu magaala guddoo yeroo sanaaf kan naannoof taatu hin qabu. Sanaaf deeme. Inni kun chaartara booda. Yeroo chaartaraa Jigjigaan qaama Oromiyaa qabdu. Yeroo sanatti har'a magaalotaati akka naannoottis waamuu dandeessu.
naannolee 10 jedhaman turan keessatti bifa boor Oromoof sabooti biraa wayitti bu'aniin awwaala boombii awwaalanii sirni darbedha. Awwaalli kunoo bifa nagaan bifa lammiilee biraatti illee hin buuneen qaamota kan warra nurraa hachafe warra nurraatii seeraan ala deeme kana kan itti deebisudha. Inni kun immoo adda bilisummaa Oromoo sirriitti ifatti lafa kaa'ee qaba. Fakkeenyaaf waan Jijjigaa fi waan Matakkalii fi waan Moyaalee waan Oromoonii fi Oromiyaan bakka isheen turtetti deebisuu gaafa jennu bakkoota kana malee guutuu hin ta'u. Akka seera idil addunyaattis immoo yoo ilaalle ulaagaan biyyi tokko biyya ta'uu kan qabdu yookaan daangaan saboota tokkoo yookaan mootummaan saboota tokkoo kan mosaadha kan jedhamu uummata barootaaf bakka sana jiraatan kan ifatti aadaa eenyummaa fi afaan waloo qaban. Inni biraa kan barootaaf achi jiraatanii fi mootummaa mataa isaanii qaban kan dinagdee fi hawaasummaa waloo qooddatan daangaa daangeffame keessatti warra qabanidha. Isa kanaaf Jijjigaan fi Moyaalee fi qaamoti biraa kun qaama Oromiyaa ta'uu ragaan seera addunyaadha. Heerumti biyya kanaa immoo lafa kaa'a. Qaamoti kun har'a qaama Oromiyaa taana yoo jedhan bifa ittiin ittisuun qabaatu. Heera diigdan kan jedhu heera diigne hin qabu. Kana seeratii fi heera biyyattii jedha jechuudha. Gaafa jennu kan heera irratti barreeffamee taa'utu hin taane heerri kun seeratti gaafa hiikame hojiitti gaafa hiikamu kan ta'uudhaa qabuuf heerri kun illee ta'uu kan qabu warra hergisa dhaqes warra seeraan ala cites kana jechuun teessuma lafa Oromoo iskeer kiiloomeetirii 600 ture anarra garuu 354 ta'e kana bakka isaatti deebisuu kan qabu seera idil addunyaati. Mirga kan jennus isa kan. Mirgi dulloomu kan jennuufis kanaaf. Dhugaan iddoodhaan bobbosu kan jennuufis wantoota kanadha. Dhugaan jiru kanadha jechuudha. Kanaafidha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa turtii taasisaa kan jirru qondaala adda bilisummaa Oromoo gaafatamaa sabquunnamtii dhaabichaa Lammii Gammachuu waliin haga xumuraatti akkan waliin turtan jecha ammallee qophiin keenya akkuma itti fufetti jira. Ajee dhimma filannoo kana keessa otoo hin ba'iin waa'illi keessan yeroo dheeraa isinillee waa'ila keenya jettanii kan yeroo adda addaatti waltajjii adda irratti kan ibsitanii Koongireesiin Federaalawaa Oromoo nuti uummata keenya filanneerra jechuudhaan filannoo bara kanarraa baay'ee of qoqqobeera. Akka galmee paartilee siyaasarraa akka hin haqamneef seera guutuudhaa fi wanti taa'ee jira garuu filannoo kanarratti haga isin deemtan kana deemee hirmaachaa hin jiru. Haalli isaaniif mijachuu dhiisee filannoo kana keessaa of ittisanii fi haalli immoo isiniif mijatee gara filannootti ittiin seentan duula filannoo adda addaa taasisaa jirtan qophii isin taasisaa jirtan maaliin garaagarummaa qabaata? Yeroo kaanii sochiin keessanis tokko ejjennoon keessanis wal fakkaataa filannoo samarsaa darbee irratti baatan yeroo sana inumaayyuu adda bilisummaa Oromoo dhiibamee filannoo keessaa ba'ee nuti hin hirmaannu jennee hafnee jedhanii Piroofeesar Mararaan fa'aa yeroo isaan ibsan ni jira. Bara kana garuu sochiin kan keessantu baay'ee caalaa jira. Isaan garuu uummata keenya filanneerraa jedhanii filannoo kana keessaa baay'ee of ittisaniiru. Kanarratti yaada maal qabda? Nuti uummata keenya filanneeti. Jalqaba duraa dhaabbileen lamaan hariiroo bareedaa waliin qabaachuun qaama seenaa keenyaati. Garuu dhaaba lama nuti. Waan hubatamuu qabu dhaaba lama nuti. Innis ejjennoo abaaboon fudhatu yoo wal ta'e hin ta'a murtii abaaboon fudhatudha. Kan kaafaa'uun fudhatus kanuma isaaniidha. Haa ta'uti garuu dhugaadha. Filannoo marsaa jaheeffaa irrattis yoo ta'e nuti hanga dhumaa kaadhimamaan galmeeffamuu danda'utti xalayaanis qaamaanis gaafataa turre. Waa tokkoon siif haasaa jaalbatteen guyyaa kaadhimamaan galmaa'u sadhumaa godhe kan miidiyaaleen biyyattii hundi bakka isaan jiranitti godhe akka irra deebitee uummataafis affeertu siinillee deebi'ee affeera. Jaallan hidhaarra jiran kaadhimamaa goonee dhiyeessuu ni dandeenya. Nu eeyyama jenna. Nuu toleennaan miti yookaan sireedhaa sireetti nu ta'ennaan miti.
Garuu qaawwaa xiqqaa argamtee keessatti itti gargaaramuuf carraatti jijjiirummaa adda bilisummaa Oromootti beeka. Nus uummata keenya filanne, uummata keenyaan jiraanna, uummata keenyaaf jiraanna isa kanarratti. Wanti jiru garuu namni akkuma Oromoon jedhu sana namni duumessa irratti samii eegu, samii irratti duumessa eegu, namni samii irratti duumessa eegu sanyii gumbii keessaa yookaan gootiraa keessaa hin baafatiin hafa jedhan. Nuti haala mijataa hin qabnu gaafa jennu itti du'aadha. Qawwee baateen beeku jaalbatteen qalama jalqabaa hanga gaafa wareegamuutti. Amman beekuttis qaama seenaasatti. Waan qalamaan gochuu dandeenyu hunda isaa gochuuf immoo as jirra. Kanaafoo carraa argametti dhimma baana. Nuti wabii biraa qabaatee miidhaa adda bilisummaa Oromoo kan inni gaafa biyyatti galu. Wabiin isaa uummata Oromoodha. Qabeenyi isaas kan inni duukaa ta'es uummata Oromoodha. Uummata Oromoo duukaa gaafa ta'e jennu immoo rakkina dhufuuyyuu hunda uummaticha duukaa fudhataas jira. Fudhanneerras itti duuneerra. Itti dhameera nama. Itti qaamaa irrateera. Har'ayyuu. Itti qaamaa irrachuun itti hidhamuun hin oolu. Hin dhaabbatus. Kana dhaabuuf garuu waan nu gochuudhaa qabnu carraa argame hundasaa yookaan qaawwaa argame hunda gara carraatti jijjiiruudha. Jijjiirree immoo argineerra kun. Malee filannoon biyya kana keessatti haqa, bilisa, hunda hirmaachisaa geggeeffameen beeku geggeeffamaas hin jiru ammas taanaan. Rakkinoota hedduu argaa jirra. Rakkinoota hedduu hubataa jirra. Garuu qaawwaa argame hunda gara carraatti jijjiiruuf immoo itti seenneerra. Jijjiirreerras. Kanaafidha. Ejjennoo gama sanaan jiru ani hin beeku. Erga sochii filannoo kanatti seentanii dhiibbaan isinirratti taasifamu yookiin immoo danqaan karaa addaatii isinirratti taasifamu jira. Erga sochii hedduu jira. Hedduu jira. Ibsuu dandeessaa? Eeyyee. Fakkeenya gabaabaa siif himuu hin danda'a. Jaallan kaadhimamtooti ana dabalatee kaardii fudhachuudhaaf hin dandeenye. Godinaalee deemne. Godinaalee deemanii abalu jedhee maqaa siif kaasuun tarii rakkisaa ta'uu danda'a. Garuu fakkeenyaaf Gullisoo irratti jaallan bakka bu'aa kan mana marii bakka bu'oota uummataaf kaadhimamee jiru fi caffee irratti jiran yubdoo irratti rasaa qawwee itti nyaachifatame. Ni hidhamanii bahanami. Namni sababa kaadhimamtoota wajjirraa wal argee hidhama. Adda bilisummaa Oromoo garuu qaawwaa sana gara carraatti jijjiiruun jedhumas akka irra deebitee yaadattuuf akka uummanni illee irra deebi'ee yaadatu barbaada. Sireetti nuun taaneen jedhe. Waajjira tokkoon kan qabnurra. Banamuu waajjira kanaa hordofee godinaaleetti waajjiroota 230 ol jiran akka deebi'anii banamaniif gaafanneerra. Hagarraatti hin arganne. Waajjira tokkoon uummata miiliyoona meeqa bira ga'uu dandeessa? Siif uummataaf hin dhiisa. Qabeenyaa dhaabaa har'a konkolaataan gaafa sana fudhatame. Konkolaataan 4 har'ayyuu hin deebine. Konkolaataa tokkoon wal qabaa oola nami keenya. Hojii hammamiitu hojjetama kanaan? Sanadi dhaabaa kan mana hidreedhaa fudhatame. Kan jaallan wajjirraan hidhame. Kompiitarri isaa qabeenyaan dhuunfaa fi kan dhaabaa fudhatame nam tokkoof hin deebine. Har'ayyuu miseensi keenya kompiitara irra jireessi bilbilaan kan inni gargaaramu. Bilbilli kun gaafa barbaadame akka barbaadetti fudhatamuu danda'a. Rakkinoota akka kanaa keessatti hojjetaa jirra. Miidiyaa irratti waan nun haasofnu ammas irra deebi'een jira. Qaawwaa xiqqoo argamte gara carraatti jijjiiruu isa jedhudha. Kanaafuu gaafataa jirra arras. Namni ni hidhama ni gaafanna. Hammi ba'u jira. Hammi turu jira.
Dhaan nun jennu har'a kamitii warra dheengadda hidhameeyyuu hagarraatti kan hin gadhiifamiin jira. Isaanuu gaafatama jira. Garuu qaawwaa carraatti jijjiiruudha. Kanaafuu kan kana booda dhufus waan beeknu hin qabnu. Har'a ginda baratitti kadhimamtuu mana marii bakka buutummataaf kan taate adda dabaltuu dhattee kaardii fudhachuudhaaf gaafa deemtu sadarkaa warra filannoo raawwachiisanitti dhabamsiisuuf yeroo ka'anitti uummata ishee baraaree galte. Kana hunda keessa darbeera kan deemaa jiru. Har'as kibba bahaatti Baaleetti Obsaa Mahammed Kadir hidhaa jira. Garuu akka gadhiifamuuf hin gaafan. Qaawwaa jirtu carraatti jijjiiruuf garuu kun ta'e jennee qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti namni du'aa nama awwaalaadhaan kan adda bilisummaa Oromoo qabsootti fufsiisee irraan nu geessise. Qaawwaa jiru gara carraatti jijjiiruufidha kan kana itti deemamaa jiru malee addatti bu'aa addaa yookaan eegumsa addaa godhamee naaniif miti. Tarii eegumsa addaa godhaafii jirra kan jedhu yoo jiraates immoo kabaja qabnaaf. Garuu immoo haalli nu jijjiirame qaawwaa xiqqaa sana keessatti dhimma baaneeti kan nuti dhimma bahaa jiru. Falmii siyaasaa gaggeessaa jirtu. Falmii siyaasaa gaggeessan kana keessatti hirmaannaa ho'aa isin taasisaa jirtaniin xiyyeeffannoo guddaa argattanii jirtu. Yaada namootaa haaluma siyaasa Itoophiyaa kanaa irratti jijjiirama fidaniittu jechuun haalli sochii falmii filannoo ammaan dura turee fi haalli ammaa baay'ee garaagarummaa qaba. Yaadonni achirratti ka'aa turan kan duraan turee fi kan bara kana isin hirmaachuu keessan qofaaf yaadonni achirratti ka'an yaadota adda addaa yaadota falmisiisoo hedduutu jira. Dhimma kanarratti miira uummataa fi duubdeebii gama kanaan jiru. Gama miidiyaatiin isaa ta'uu, gama adda addaatiin duubdeebii argattan isa kan akkamitti ilaaltu? Maal inni yaadi addaa isin kaasnaan akka addaatti akka ilaalamu kan taasise? Duubdeebiiwwan yeroodhaa yerootti kan ilaallannu hangam gamannus waan addaa kaasiin qabu adda bilisummaa Oromoo waan qabu waan ukkaanfamee fi soba Itoophiyaan irratti barootaaf sirna dhufaa darbaadhaan lallabaa baate sana dhugaa sana gabbaasee agarsiisuu uummatattis dubbate. Kana keessatti miirri uummataa maali? Miirri uummataa bilisummaa barbaada. Miirri uummataa maal barbaada? Mirga hiree murteeffannaa barbaada. Miirri uummataa maal barbaada? Mirga qabeenya isaa irratti abbaa ta'uu barbaada. Miirri uummataa maal barbaada? Miira lafa isaa irratti jiraachuu nagaa barbaada. Abaawoon nagaadha. Nagaa barbaadu, nagaa uummata barbaadu sana itti agarsiise. Isa jiraataa fi ture, isa dhiigaa fi ture sana. Miirri uummataa maal barbaada? Kan hin hubanne, kan hin agarre. Waan isaarratti abbaa ta'uu Finfinnee dabalatee, Jijjigaa dabalatee, Matakkal dabalatee, Walloo dabalatee. Matakkal gaafan jedhu waan bara gaaleessaa toora sanarra warra jiran dabalatee. Dhugaa sana ilaa dhugaa kee kan barootaaf si jiraataa ture jedhee itti adda bilisummaa Oromoo. Afaan kee akka ati barbaaddutti amma si ga'u, akka si ga'u. Afaan barnootaa, afaan qorannoof qo'annoo, afaan saayinsiif teeknooloojii, afaan daldalaasiif hin taane, afaan daldalaasii gochuuf ani dhufeeraadha. Adda bilisummaa Oromoo filachuun har'as sana qaba. Adda bilisummaa Oromoo filachuun nagaadha qaba. Adda bilisummaa Oromoo filachuun barootaaf waan ABO'n raawwate, waan ABO'n Oromoof ta'e, Oromoon immoo kaayyoo qabsoosaaf ta'e sana kan itti deebi'ee argatudha. Kanaaf fudhate. Kanaafidha adda bilisummaa Oromoo waajjiraan miti. Adda bilisummaa Oromoo konkolaataan miti. Onnee uummataa keessaatii bakka qabu sanaan jiraate. Bakka qabu sana keessaa deebi'ee ka'e. Tokko tuullaa sobaa immoo kan itti waltajjiinni adda bilisummaa Oromootti diigeef jigse waltajjii ammaa kana. Waltajjiiwwan hedduu irratti, dirreewwan gurguddaa irratti injifannoowwan hedduu galmeesseera adda bilisummaa Oromoo. Injifannoon ammas filannoo irratti argame yookaan falmii kana irratti argame qaama injifannoo qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa argame tokkodha. Maaltu ta'e?
Akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo ganamaa addi bilisummaa Oromoo qabatee jiru dhugaa isaatti agarsiise. Sanaan kanaaf kan jiraatuuf addi bilisummaa Oromoo akeekichaaf. Akeekicha jiraatu sana immoo agarsiisee dubbatee ittiin akka qabatee jirutti akka qalbiin uummataa barbaadu qofa miti. Akka qabatee jirutti akka itti hattuu fi saamtuu kara maqsituu irraatii ittifatee ilaa kunoo jedhee galfata fulbaana 15 2018 hoogganni qabsoo bilisummaa Oromoo waltajjii sanarra dhaabbatee galfata jaallewwanii jedhee maqaa jaallewwanii dha'ee hirbuu isaaniidhaan uummatatti kennate. Kana booda waan waliin taana jedhe ayyee duree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud ibsa. Qabsoo bilisummaa Oromoo uummata keessaa fuuneen bahan. Kana booda waan waliin taana ilaa galfata jaallanii kan gaafa murtii guutoodhaa kaasee hanga fincila xumura gabrummaatti qabsoowwan turan dirree bilisummaa dirree injifannoo turan hunda caqasanii ilaa galfata kan harkaa fuudhaa. Kan kanaa booddee waliin tiksina jedhan. Galfata sana deebi'anii galfata sana keessatti gatii kaffalamaa ture. Maaliif akka gatii kaffalamaa ture kan itti agarsiisanidha waltajjichi. Kanaan adda waan kana dura hojjetaa ture, waan itti dhiigaa ture sana uummatichatti waan uummatichi ittiin dhiigaa ture elaa kunoo kanan sii baadhee jira. Kanammoo akkan sii baadhee jiru narratti akkami ati ittiin miidhamte. Yaa Oromoo galfati kun akeeki kun ani sii baadhadheen jira. Ati immoo narratti akkamte akeeka kanaaf dhaabbattee akeeka kanaaf miidhamtee akeekichi immoo irraa galma hin geenye. Galma ga'uuf immoo laa kunoo kanan baadhadhee jira kottu na duukaa hiriiriidha. Sagalee kennuu kennidha. Sagalee isaa kennuu nu diniinidha. Sagalee kennu bulchii mootummaa uummataa ijaarii kan jennu kanaafidha. Kanadha jechuudha. Kanaafi kan uummanni hoo jedhee akeekicha dhugaa sana mirga sana wajjirraan kan inni hiriire jechuudha. Paartileen morkattootaa si waliin falmii siyaasaa kanarratti yookiin miidiyaalee irratti falmii filannoo kana taasisanii paartii biyya bulchu caalaa adda bilisummaa Oromoodha kan isaan gaaffii gaafatan. Gaaffii ciccimaa kan isaan gaafatan adda bilisummaa Oromoodha. Yeroo tokko falmii sanarraa namni eenyutu mootummaarraa yookiin immoo paartii biyya bulchurraa bakka bu'ee dhufe jedhee adda baasee hin beekne tokko gaaffii gaafatamu tarii bakka bu'oota adda bilisummaa Oromootiin isaan kanatu mootummaadha jedhee yaaduu danda'a. Maaliif kan paartileen morkattootaa kan isin waliin wal morkatanii paartii ijaaruuf yookiin immoo mootummaa ijaaruuf mootummaa aangoorra jiru paartii aangoorra jiru gaaffii gaafachuu yookiin isarratti dhiibbaa gochuu caalaa kan isaan adda bilisummaa Oromoo irratti dhiibbaa godhaniif maaliif? Abaa'ooti mo'ataadha. Mo'ateeras. Akeeka isaati dhugaadha. Akeeka isaati faadha. Kaayyoo isaatti xaliila. Kanaafoo akeeka adda bilisummaa Oromoo ijaaramee fi akeeka bilisummaa fi mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoof malee waa'ila ta'e yookaan kan sirni tokko yookaan murni tokko ijaarrate miti. Oromoo guutuu irraa ijaarame. Guutuudha beektaa adda bilisummaa Oromoo kun. Maaliin? Akeeka siyaasaan. Maaliin? Sagantaa siyaasaan. Maaliin? Kaayyoo naamusaan. Guutuudha ifaadha. Warri kaanoo maal ta'an jettee na gaafatte. Isaan kan isaan ta'anii tokko sirnaaf murnaaf harka rukutuuf kan deemu jira. Murna tumsuuf harka wayitti rukutuuf warra deemani. Jaarmiyaalee siyaasaa jiru. Deebi'ee immoo jaarmiyaalee siyaasaa miseensallee ergisa qaamolee adda addaa irraa ergifataniiti ijaaramanii jiranii jiru. Sagantaan siyaasaa kee maali jennaan? Sagantaa siyaasaa ayiduree dhaaba tokko ta'ee sagantaa siyaasaa koo na caalaa kan ibsuu danda'u jira jedhama. Kun ayiduree dhaaba siyaasa tokkooti. Maaliif akka ijaarame illee hin beekuu jechuudha. Dhaabbileen kun maalirratti ijaaraman? Tokko jibba Oromoo irratti ijaaraman wanti wal isaan taasisu. Lama waan Oromoon qabu qabeenya Oromoo irratti ijaaraman. Sadii waan Oromoon qabu qabeenya isaa sanaan addatti immoo Oromoon akka inni of hin taaneef Oromoon waan isaarratti akka abbaa hin taaneef gufuu ta'uuf ijaaraman. Isaan kun
baroota keessas kan dhufan jalqabarraa immoo akeeka isaanii dukkanaa warra qabatanii dhufanii jiru. Akeeka dukkanaa kan hin jedhuuf beektaa? Warra abbaan koo biyya kana ijaareera. Lukaaf luqqeettuun biyya kanaa abbaa kooti warra jedhanii jiru. Garuu abbaan isaanii immoo hin beekamu beeki. Abbaan isaanii fakkeenyaaf warri nu Habashaaf hin jedhanii of waaman hanga mootittii Saabaatti Habashaa kan jedhamu hin beekamu gaanfa Afrikaa keessatti ilmaan kush keessatti. Gaafa achii dhufan waan warra Israa'el qabatanii dhufanii akka sanatti of kaa'an kun inumaayyuu safuudha. Oromoo biratti immoo ilma abbaan malee haadhaan hin waaman warra haadhaan of waaman san. Isaan kun akeeki isaanii maali? Waan hin qabne jedhanii waan hin jirreen warra of tuulan. Isaantu fedhiin isaanii sun fedhii abbaa biyyummaa Oromoo sana dura dhaabbachuuf warra of ijaaree jiru jira jechuudha. Sirna darbe keessaaf sirna impaayiriittiin qabdu irratti warra of ijaare qabeenyaan humna namaan waa adda addaan of ijaaranii jiran kanatu qabsoo bilisummaa Oromoo dura dhaabbata. Namooti sun waan adda bilisummaa Oromoo fuuldura dhaabbatanii adda bilisummaa Oromoo morman fakkaata gaafa waltajjii irratti waliin morman. Isaan Oromoodha mormaa jiru. Isaan jibba Oromoof qaban agarsiisaa jiru. Isaan fedhii Oromoo irratti qaban sana calaqqisiisaa jiru malee adda bilisummaa Oromoo qofa miti. Adda bilisummaa Oromoo waan Oromoof ta'u hunduu adda bilisummaa Oromoof ni ta'a kan jennuuf warri waan Oromoof ta'u jibban, balfan, yakkan waltajjiiwwan adda addaa irratti kun akka kanaatti dhaabbatanii mormu. Egaa immoo akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo daangaa har'a Oromiyaa irraa ciccittee yoo ta'u akkuma jirutti gaaffiin keenya akka jiru ta'e Oromiyaa har'aayyuu bakka 8 nan diiga kan jedhu jira. Bakka 5tti nan cira kan jedhu jira. Kun hundumti isaa akeeka Oromoof Oromiyaa irratti warra of ijaaree qabeenya Oromoo saamuu, abbaa biyyummaa Oromoo sarbuu, mirga Oromoo immoo akka waan mirga isaanii hanqateennaan ittiin guuttachuuf deemanitti warra waa meeqa Oromoo fuuldura dhaabbatanii jira. Waldura dhaabbannaan kun kanarraa miti. Waldura dhaabbannaan irra waltajjii falammii kanarratti mul'atu waldura dhaabbannaa gaafa Leenjisaa Diigaa yookaan immoo Geendaa Busheenfaa yookaan gaafa Roobaa Buttaafaa fi gaafa Minilikfaa waldura kan dhaabbataa turedha. Har'as Itoophiyaan impaayira kan jennuuf kanaafi. Isa kana waldura dhaabbannaansaa barootaaf gangalataa dhufee kan marra fuuldura ga'edha. Har'a waltajjii kanarratti qofa miti. Inni anaan mormu Minilik ta'eeti. Inni an mormaa jiru animmoo anarra kan waltajjii sanarra dhaabbadhe akeeka gaafa sanaarraati. Adda bilisummaa Oromoo akeeka gateera warra jedhuuf gaaffiidha. Akeeka isa kam gateennaanii kanuma mormaa jirru Itoophiyaadha. Sirna Itoophiyaadha. Sirna kanatu mormaa jirru akeekarraa ka'ateera warra jedhutu gaafatteetu deebite. Maaliif akka kana akkasiin jedhu barbaadsi beektaa? Dhaabbileen warri keenya yaadatu mootummaa ta'a. Keenya hojiitu mootummaadha. Mootummaan nu barbaannu immoo mootummaa uummataaf dhugaadhaan kan uummata tajaajiludha. Soba isaanii fedhii isaanii daangaa darbe sanaaf qaamota of ijaaranii wal ijaaranii jirantu qabsoo bilisummaa Oromoo fuuldura dhaabbata. Qabsoo bilisummaa Oromoo qofa fuuldura kan isaan dhaabbataa jiru. Qabsoo sabootaa fuuldura dhaabbataa jiru. Yoo addi bilisummaa Oromoo laafee bade caccabe uummata Oromoo caccabe irratti maaltu akka ijaaramuuf deemu? Aniifati lafaan gargar qoodamne Oromoo bakka hin jirre faffaca'ee bakka adda addaatti jiru kan adda bilisummaa Oromoo walitti qabe kan deebisanii facaasuuf warra fedhii qaban tokko ati qottu, ati gaal yookaan immoo ati shawa, ati wallagga, ati arsi jedhee siin adda qoqqooduuf asitti dhufaa jirudha. Oromoon tokko mirga hiree tokko qaba, biyya tokko qaba, akeekallee tokko qaba. Tokko kan jennuuf waa hedduu irraa kaaneeti. Waa hedduu sana keessaa garuu waan nu tokko ta'uu keenya illee ofirratti daganne hormi sana tokkummaa keenya argee tokkummaa keenya san cabsuuf diddiiguuf loote galtuu fi qaamolee adda addaa dhaaba adda addaa ijaarratee akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo fuuldura dhaabbata. Kanaaf
qabsoon bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon hoogganamu geggeeffamu Oromoo irraa gaaffiin ittiin dhufu fakkaataa garaaf ka'ataa ammoo maltuuf galtuurraa itti dhufa. Isa kanadha. Warra afaan Oromoo dhaabbilee biraa keessaa dhufan. Kana qofatu taane isaan yaadi isaanii tokko Itoophiyaa amma jirtu kana itti fufuu qabdi waan ta'eef adda bilisummaa Oromoo immoo Itoophiyaa kana yaadi isaa yookiin immoo kaayyoon isaa Itoophiyaan kun akka ittiin fufne taasisa. Biyya Oromiyaa ijaaruuf deema waan ta'eef biyya Oromiyaa ijaaramnaan Itoophiyaan hin jirtu jedhanii waan amananii fi kan isaan isin dura dhaabbachaa jiran waltajjii isaaniitti akka ibsanitti. Haaluma sirna federaalizimii kanallee sirna federaalizimii kana adda bilisummaa Oromoo akkuma ta'ettu sirna kana jalatti sirni kun jiraachuu qaba jedha. Isaan kaan garuu sirna kana tokkummaa Itoophiyaaf gaarii miti waan ta'eef kanaaf adda bilisummaa Oromoo dura dhaabbanna yookiin immoo morminaa jedhanitti kan isaan ibsan. Itoophiyaa diiguu. Gaariidha. Itoophiyaan dura hin ijaaramne. Ijaarsa akkamii ijaaramte beektaa? Ijaarsa humnaan ijaaramtedha. Humnaan gaafa ijaaramtu immoo humnoota hedduu keessa jiru. Humnoota kana keessaa tokko humna Oromoo isa guddicha. Oromoodhaan illee sirriitti cabsanii lafa geessineera warra jedhanii yaadanii jiru. Adda bilisummaa Oromoo Itoophiyaa kana fedhii Oromoodhaan hin ijaaramne dhugaa. Adda bilisummaa Oromoo diiguuf yookaan ijaaruuf waan inni deemu sirna inni ijaaruu barbaadu, biyya inni ijaaruu barbaadu. Biyya inni ijaaruuf sirna inni ijaaruuf fuuldura kan dhaabbatu immoo warra dhugaa mirga uummattootaa fuuldura dhaabbatudha. Mirgi uummattootaa immoo kan Itoophiyaa qofa miti beeki. Mirga dhugaa idil addunyaarra jirudha. Tokko. Inni lammaffaa warri fuuldura keenya dhaabbatan kun warri fuuldura qabsoo bilisummaa Oromoo dhaabbatan kun dantaa daangaa darbee qabu. Itoophiyaan diigamtes ijaaramtes kan isheen mirga hiree murteeffannaa fuuldura dhaabbachuun cubbuudha beeki. Seera idil addunyaati kun. Seera heera kana keessa jirudha si'a. Nuni kan nu jedhaa jirru federeeshiniin kunuu haa dimokiraataa'u. Yoo dimokiraata ta'e mirgi hiree murteeffannaa uummattooti qaban haa gonfatan. Yoo gonfatan Oromoon biyyan ijaarradha yoo jedhe, Sidaamaan biyyan ijaarradha yoo jedhe, Hadiyyaan biyyan ijaarradha yoo jedhe, Amaarri nangalaqee kotti yoo jedhe eenyu ittisuu hin danda'u. Haati ittiin Itoophiyaa hidhanii tursan hin jiru. Yoo waliigaltee ta'e malee. Yoo waliigaltee yoo jenne immoo waliigalteen isaa hin jiru. Waggoota darban kan hunda waliigalteen dhibuudha kan dhiigi dhangala'e. Waliigalteen dhibuudha kan jaarmiyaaliin adda addaa ba'anii sanaaf falman. Waliigalteen dhibuurra dhaabbate immoo biyya mataa isaanii gaanfa Afrikaa keessatti kan ijaarratan keessaa Eertiraan tokko. Yoo erguma impaayirri Itoophiyaa ijaaramte. Eddasiin ni jiraatte maqaan Itoophiyaa jedhu sitti fufe. Garuu biyya taatee jiraachuu ishee argineerra. Aniifatiyyuu waggoota wanni jechuudha jechuudha. Sabni immoo biyyi immoo hukkaamamee miti kan inni jiraatu. Hiree isaa murteeffatee ofiin of ta'eeti. Itoophiyaan eenyudhaan abukaatummaa Itoophiyaa isaan dhaabe. Itoophiyaan lammiilee hedduu ajjeefte. Harka nama murte. Kun hundi taateen itti gaafatamummaa isaanii fudhatu. Wanta Itoophiyaan hamma harkaatti hanga har'aatti Oromoo dabalatee uummatoota biyya kanaarratti yakka isheen dalagdeef qaamonni akkas kun jedhan yoo jette isallee dhiisiin jechuu malu ta'u. Yookiin immoo an Oromoodha isiin jechuu danda'u, an Abaawoodha isiin jechuu danda'u deebi'anii. Garuu dhugaan jiru maaliif beektaa? Itoophiyaan ijaarsa isheerraa rakkoo qabdi kan jennu uummatoota ukkaamsite qabdi. Oromoo dabalatee. Uummatoota ukkaamaman kun immoo yoo barbaadan waliigaltee haaraan yoo ta'uu baate immoo of danda'anii inumaayyuu heerumti uummatumsaa yoo hojiitti hiikame. Heerri kun ofiin furmaata miti. Garuu meeshaa furmaataa keessaa tokko. Federeeshiniin kun ofiin furmaata miti. Garuu meeshaa furmaataa keessaa tokko. Biyyoota hedduu takka kanaatti gaafa rakkoo ittiin furachuudhaaf biyya hedduutti addaan galee taa'e.
warra addaan jiroo jiran warra addaan galan kun of danda'anii jiran kun maal ta'an nagaan misooma bilisummaan kan jiraatan jiru. Akkuma kana immoo warri hiree wal fakkaataa qabaatan immoo wayitti dhufanii akka isaaniif ta'utti warri hiree wal fakkaataa gaanfa Afrikaa keessatti haa ta'u wanni keessatti qabaatan of danda'anii wal ta'anii jiran. Inumaa Itoophiyaan isaan jedhan kun jirti. Har'a Itoophiyaan jedhamtu tariitii magaalaa Finfinnee kana qofatti kan daangeffamtee jirtudha. Akkamitti jechuu dandeenya? Yoo gara kaabaa deemte Tigraay biyyi jedhamu har'as taanan qaama federeeshinii kanaa ta'ee filannoo kanatti hirmaataa hin jiru. Akkuma kana sabaaf sablammootii naannoo Amaaraa jiran Amaara jedhamu sun mataansaa har'a yeroo isaan karaa adda addaa mirga hiriyooma isaanii murteeffachuudhaaf deeman argaa jirra. Oromiyaan immoo bal'aadha, guddaadha. Uummati kun immoo ammas waggoota 8 darbaniif isa dura ture waggoota 27 darbaniif kana duras kan qabsootti ture irras kan qabsootti jiru. Garuu Itoophiyaa isaan barbaadan sun kan alaabaa tokkoon jiraattu, kan afaan tokkoon bakka buutu, kan aadaa tokkoon haguugamtu deebisanii ijaaruuf deemuu uummatni isaanii joonjiidha. Joonjii kana keessaa ba'uu hin danda'an. Joonjii kana keessaa nus immoo isaan baasuuf ittiin jinqannu. Akeeka isaaniidha ni kabajnaaf garuu waan tokko jenna. Uummata keenyatti akka hin dhufneef immoo achitti isaan akka isaan dhaabataniif seera isaanii haala isaanii kanaan ni mormanna. Uummata keenya sanarratti ni ijaarra, ni mormisiisna. Ni ijaarra, ni ga'oomsina. Kana dura dhaabbatee mirga isaaf akka inni falmatu immoo ni goona jechuudha. Kanaafidha. Murni kun har'as taanaan kaleessas surreen kee kan kofoon kee kan keenya kofoon koo kan kooti. Mana keetti nyaannee mana kootti nyaannee mana keetti agna warra jedhan. Saamicha barootaaf ture warra fedhan warra balan. Isa kana dura immoo adda bilisummaa Oromoo uummata Oromoo dhaabbatee itti agarsiiseera. Tuullaa sobaa sanas diigee agarsiiseera. Isa kanadha waan nuti achirratti arginee fi waan isaan kana ta'aniif immoo isaantu beeka garuu fedhii isaanii daangaa darbe sanadha. Fedhiin isaanii daangaa darbe kun fedhii gatate inumaayyuu. Fedhiillee rakashe gabaarraallee kan nama bituun qaban. Har'a warri nuti Itoophiyaa ijaarre jedhanii mana keenya ijaarrana isaan yeroo isaan jedhanii deemaa jiranii jira. Itoophiyaa warri ijaarre yookaan Abisiiniyaa ijaarre warra jedhan keessaa Tigreef Amaarri tokko. Ijaarsa Abisiiniyaa keessatti warra baadha nuti. Inumaa jechaaniyyuu jechoota waaltaan namaa gara ofiin jedhan tokko qabu. Akkanatti fakkaatutti dhaabaaf dagalee. Dhaabaaf dagalee sana warri ofiin jedhaniyyuu Itoophiyaa sana faarsaan jiran. Kan keenya raataa haasaati rakkate. Yookaan achi hin taane yookaan as hin taane kana gidduutti kan jaanjaa jiru. Isatti immoo kan dhimma bahaa jiran isaani. Ni agarra. Waltajjii siyaasaa waggoota darban kana keessatti argine keessa raataa kan Itoophiyaa jechuun maal jechuudha? Eenyuun ijaaramte eenyuuf ijaaramte jedhee deebisuu hin dandeenyetu gaaffii kana gaafata. Kanaaf addi bilisummaa Oromoo immoo Itoophiyaan eenyuuf ijaaramte? Maaliif ijaaramte? Eenyuun cabsitee ijaaramte jedhu qulqulleessee waan beekuuf akeeka dhugaa waan qabuuf uummatooti hiree Oromoo wajjin wal fakkaataa fi Oromiyaa duukaa wal fakkaataa qaban har'as akeeka adda bilisummaa Oromoo bakka adda bilisummaa Oromoo dhaabbatee falmetti itti gammadanii galu. Waltajjiiwwan adda addaa irratti kan duras argitanii ta'uu ammas arguu dandeessu. Kanaaf Oromiyaan bu'uuruma sirna federaalaa amma jiru kanaan akka bultudha kan ibsaa jirtan sochii filannoo ammaa kana keessatti. Bu'uuruma sirna federaalaa amma jirtu kanaan Oromiyaan akka bultu ni tumsina yookiin immoo gargaarsa taasifna yookiin immoo kanuma bulchinaa kan jedhudha sochiin duula filannoo keessan. Addi bilisummaa Oromoo sirna federaalaa kana akka furmaata dhumaatti hin ilaalu kan jedhu immoo kanaan dura adda bilisummaa Oromoo ibsaa ture. Dureen dhaabichaa waltajjii adda addaa irratti fakkeenyaaf Ambootti ibsee duula sirna federaalaa irratti yeroo gaggeeffamaa ture. Nuufi sirni federaalaa amma jiru kun isa sadarkaa gadiitii jedhaniiti kan isaan ibsan. Jechuun bu'uuruma sirna federaalaa. Bu'uura sirna federaalaa bu'uura anu nu jedhaa jirru akka bultu hin jenne.
Nuti asirratti wanta sirrachuu qabu. Nuti akka bultu hin jennu. Bu'uuruma hamma jiru mataa isaanii hojiitti haa hiikamu. Heerri amma jiru hojiitti haa hiikamu jechuudha. Federeeshiniin amma jiru haa diimokiraata'u jechuudha. Sana keessatti mirga hiree murteeffannaa hanga adda bilisummaa Oromoo hanga abbaa biyyummaa bilisummaatti jedha. Hormi garuu yookaan heerri biyya kana maal jedha? Hanga foxxoquutti jedha. Miti uummatooti mirga hiree ofii murteeffachuu hanga bilisummaatti jedhu sana raggaasisuufu akka meeshaa tokkootti, akka meeshaa rakkoo furu tokkootti federeeshinii kanaa fi heerri kun hojiitti haa oolu. Akka amma jirtu taa bultu jechuun immoo nuyyuu hin gaafannu jechuudha. Matakkaliinis nuyyuu hin gaafannu jechuudha Jijjigaas. Nuyyuu hin gaafannu jechuudha Mooyaalees. Garuu waan nun jedhaa jirru inni kun hojiitti yoo hiikame biyya kana keessatti uummati guddaadha jedhamu lakkoobsaan nullee guddaadha jennee himannuu fi addunyaan illee beektu Oromoodha. Oromoon immoo mirga hiree murteeffannaa yookaan referendamiidhaaf gaaffii isaa kan faayil ta'ee jiru san yoo hojiirra oolche uummata wayyaba. Uummata wayyabni immoo silas murtiin murteesse sirriidha. Isa kanaaf hojiitti haa hiikamu jenne. Federeeshinii kana haa ta'uuti malee immoo seera biyya kanaa keessa iyyuu bu'uurri federeeshinii kanaa warra wixne keessaa adda bilisummaa Oromoo abbaadha miti. Furmaataaf akka meeshaa yookaan akka riqicha furmaataa tokkotti itti dhimma bahuudhaan referendamii uummataadhaan kan murtaa'u ta'a jechuudha. Malee addi bilisummaa Oromoo ofiin murtii murteessee Oromoo irratti gad dhiibuu hin qabu. Oromootu murteeffata. Federeeshinii kana keessa jiraachuu biyya walabaa ta'uu. Akka hubannaa amma dura tureetti addi bilisummaa Oromoo Oromiyaa walabaatu Oromoof fayyadaa jedha. Ammas kanuma. Akkas miti ammas kanuma. Ammas kanuma. Amma akka jechaa jiru. Ammas kanuma. Sirna federaalaa jalqabatti yoo bulee gaariidha garuu. Yoo bulee gaariidhaan jedhu. Akka manifesticha irra deebinee waliin dubbisuu dandeenya. Akka jirtutti kan fudhachuu jechuun nuyyuu galmoofnee kan inni jirru amma seera federaalizimii ammaani. Seera biyya jiruun. Garuu hojiitti yoo hiikame biyyi walabaa Oromoodhaaf addi bilisummaa Oromoo biyya walabaa Oromoodhaaf ni ijaara jechuun Oromoon ofiisaa biyya walabaa isaa kan inni ijaarratu malee addi bilisummaa Oromoo fi isaadhaan ijaaree kan kennuuf miti. Situu ijaarrata, natu ijaarrata, saantuu ijaarrata, nuyi itti wal ta'ee biyya keenya alaabaa keenya dhaabbata. Isa kanaaf federaalizimiin kun diimokiraatawee heerri kun hojiirra oolee federaalizimiin kun diimokiraatawee heerri kun hojiirra oolee achi keessatti gaaffiin Oromoon barootaaf qabataa dhufe biyya Oromiyaa walaban ijaarrata jedhu mirga hiree murteeffannaadhaan hojiirra oola. Mirga hiree murteeffannaa irra carraa lama jira waan dogoggoruuf hin qabne. Tokko biyya walaba Oromiyaa jedhamtu gadhaabuu. Lama federeeshinii kana keessatti aangoon siyaasaa, dinagdee fi waan Oromoon qabu hamma Oromoon ga'uun qoodisaa fudhatee yoo jiraatee fi isaaf hojiirra oolee naa ta'a Oromoon jennaan wanti Oromoof ta'u adda bilisummaa Oromoof waan ta'uuf adda bilisummaa Oromoo illee ni fudhataa jechuudha. Garuu hanga sana ga'utti adda bilisummaa Oromoo waan Oromoof ta'u waan adda bilisummaa Oromoof ta'udha jechuudha. Kanaaf immoo uummati wayaabaa waan inni murteeffatee fudhatedha. Malee adda bilisummaa Oromoo waan qabsaa'aa tureef waan itti falmaa tureef deebi'ee kan ittiin falmu miti. Oromiyaan bilisa taate. Oromiyaa bilisa taate immoo adda bilisummaa Oromoo bilisa godhee sii kenna miti. Kan mirkaneeffatu uummata. Kan mirkaneeffatu uummata gaafa jennu immoo mirga hiree murteeffannaani. Mirga hiree murteeffannaan kun immoo kan inni dhufu ammatti konstituushinii kanarratti. Konstituushinii yookaan heerri kun mataansaa akka waan waldhabbee ammaa kana waldhabbee ture kana furu keessa akka waan tokkotti itti dhimma bahameeti. Tokko gaafa itti dhimma bahamu immoo akeekni qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon hoogganamu Oromiyaa
walaba. Asii kaane as geenye amma immoo isa kana booddeessitti murteeffata jechuudhaaf waltajjiin itti mirga hiree murteeffannaa uummataa murtaa'u dirreen itti adda bilisummaa Oromoo uummata isaa barsiisu kan hin turre akkamitti akka inni barsiisaa ture akka ammaa kanatti hin barsiisne. Tariitii akka ammaa kanatti hoogganaa adda bilisummaa Oromoo jira isa kana gabbayee dhaabichi barsiisee agarsiisee federeeshinii ammaa kana keessatti agarsiisee gaafa referendamiif gaamu waan uummati jedha ofitti fudhachuudha jechuudha. Waan uummati fudhatu maali? Waan sinoo maal akeektu jette? Abbaa biyyummaa akeekna. Oromiyaa bilisaa akeekna. Oromiyaa bilisaafis immoo ni qabsoofna. Oromiyaa bilisaafis immoo ni dhaabbanna. Sana himna. Sana barsiisna. Sana lallabna. Sana agarsiisna. Bu'aa achi keessa jiru himna. Dantaa Oromoon qabu achi keessatti agarsiisna. Cal jennee miti. Qorannoodhaan, hubannoodhaan. Dinagdee Oromoon qabu Itoophiyaa waliin ture, waliin ta'ee hanqate, jalaatii faca'e, saamame, sarbame. Bulchiinsa keessatti qooda inkoo Oromoon qabu kan dhabe sana, sirna Oromoon dhabe sana. Biyya Oromoo walaba adda bilisummaa Oromoo qabsaa'uuf sun sirna gadaa Oromoodhaan taliigama. Akka haalli fi addunyaan itti jirtu keessatti sirna gadaa sanaan gaggeeffama. Sirna gadaa sanaan kan hin gaggeeffamu waa hunda achi keessatti deebii argata jechuudha. Dinagdeen isaa, hawaasummaan isaa, lafti isaa, namni isaa, qilleensi isaa waan inni lafa jalaa qabuu fi leecalloon isaa hunda achi keessatti deebii argata. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo barsiisisaaf agarsiisni kan inni qabsaa'uufis ifatti kana. Har'atti garuu akka qaama furmaataa yookaan immoo sana keessatti yookaan furmaata akka meeshaa tokkootti sanu meeshaa baay'ee qalloo haphii tokkootti itti dhimma bahaa jechuudha. Isa kanaafidha kan inni akka kanaatti kaa'e. Okay, amma qabxii dhimma filannoo wajjin wal qabsiisee duula sochii filannoo irratti tibba kana taasifamaa ture keessatti waa'ee Finfinnee bal'inaan ka'aa ture. Waa'ee Finfinneetti baay'ee falmisiisaa kan ture. Akkuma humnoonni siyaasaa fi namoonni dhuunfaanis Finfinneen kan Oromooti, qaama Oromooti jedhanii yaadanii humnoonni kan biraan Finfinneen kan saboota hundaati kanneen jedhanis jiru. Keessumaa Oromoo keessatti yeroo kana keessa baay'eedha namoonni akkasii. Finfinneen Oromiyaa jalatti deebitee bulchiinsa mootummaa Oromiyaatiin buluu qabdi kan jedhu ejjennoo adda bilisummaa Oromooti. Ifatti. Waan shakkiin qabu. Itti ba'aa hojii isaa irratti garuu hojiitti hiikuuf haaldureewwan hojiitti hiikuudhaa qabnu. Fakkeenyaaf godinni tokko har'a godinaalee Oromiyaa keessa jiran keessaa mana marii mataa isaanii ni qabu. Manni mariin godinaaleen qaban itti waamni isaanii caffee Oromiyaa fi miti. Manni marii kun immoo itti waamni isaas waan inni achi keessatti godhus achi walidha kan biyya nu ijaaruu barbaannu. Asii gad biyya Oromoo irratti ijaaramutu hin taane achi ol biyya Oromoo irraa ol dhufudha. Kana keessaa achi ol gaafa dhufu daangaa Oromoo kaabaa kibbaa bahaa gaafa dhufu keessaa addi bilisummaa Oromoo Finfinneenis achi ol ijaarratti. Sanoo eessatti qaama bulchiinsa Oromiyaa jalatti. Barreeffama akka manifestootti dhiyaatee jiru keessatti kan ani dubbise. Tarii manifestoon biraa jiraateen hin beeku. Finfinnee ilaalchisee wanti ba'ee jiru jechuudha. Mootummaa naannoo Oromiyaa fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee gidduutti mana maree waloo hundeessinee qabeenya waliinii bulchuu fi mirga afaan Oromoo Oromoota magaalittii keessa jiraatan kabachiisuu kan jedhudha. Kana jechuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee akkuma bulchiinsa magaalaa of dandeesse tokkootti yookiin immoo akkuma tarii akka naannoo tokkootti ibsitanii mootummaa naannoo Oromiyaa waliin immoo mana maree waloo uumuudha malee Finfinneen bulchiinsa Oromiyaa jalatti bultii kan jedhu hin jiru. Kuni hojiitti hiikamuu qaamota akka lamaatti har'a seera heera biyya kanaa keessatti jiranii gaafa hojiitti hiiknudha. Hojiitti hiikamuun kun akka qaama lamaatti Finfinnee fi Oromiyaa seerri kaa'ee jira. Heerri biyya kanaa.
Inumaayyuu dantaa Oromiyaa eegsisna nuti. Dantaan Oromiyaan Finfinnee irraa qabdu immoo Oromiyaan dantaa isheen Finfinnee irraa qabdu Finfinnee uumatuma isheedha. Qabeenyi ishee kan namaa, kan dinagdee, kan waliigalaa. Finfinneen jalqaba kan eenyuudha? Jalqabni ishees dhumni ishees kan Oromoof Oromiyaadha. Qaama Oromoo. Kanaaf immoo hojiitti hiikuuf qaamota irra gaaffii qaban ni jiru. Akka barbaadanitti olii gadi kan jiru. Nuti kan saboota hundaadha waan jennu hin qabu. Finfinneen kan saba hundaa miti. Kan Oromiyaati. Kan Oromooti. Garuu har'a isa daanga'ee jiru kana. Daangaa itti fakkeessanii jiran kan akka madda rakkootti yeroodhaa yerootti tuqanii ittiin uummata keenya miidhan. Tuqanii ittiin immoo waan barbaadan akka ulee siyaasaa ittiin uummata keenya reeban Finfinnee hin taasisu nuti. Maaliif akkasitti barreeffamaa hin ibsan? Barreeffamaan manifestoo jechuun maal jechuudha? Manifestoo jechuun maal jechuudha? Waan gabaabaa garuu kan hojiitti hiikamu. Finfinneen bulchiinsa Oromiyaa jalatti deebiti yeroo itti mootummaa taane jedhanii ibsuu moo mana maree waloo hundeessinee qabeenya waliin bulchinaa kan jedhu? Qabeenya manni maree walii kuni Finfinnee fi Oromiyaa gidduutti daangaa jedhamee kan taa'e labsiidhaan jira. Finfinnee fi Oromiyaa gidduutti dantaa walirraa jedhamee heera keessa jira. Inni kun hojiitti hiikamuuf maaltu barbaachisa? Yeroo waggaa tokko hin guunne keessatti nuti konfereensii nageenyaa waamnu san keessatti hojiitti hiikuudhaaf waan tokkodha. Hojiitti hiikuudhaaf immoo har'a magaalonni hundumtuu, har'a godinaaleen hundumtuu mana marii qabaatu. Mana marii isaan qabaatan kun har'a manni marii Finfinnee ofiin jedhee kan jiru itti waamam isaa akkuma naannoo tokkootti federaalaafi. Inni gaafa sanaa garuu, inni gaafa mootummaa ABO garuu itti waamni isaa caffee Oromiyaafidha. Hanga sana gidduutti immoo furmaatii wantoota furmaataa rakkoowwan jiraniif furmaata akka argatuuf furmaata gaaffiiwwan adda addaa ka'anii fi mariif hin dhiyeessu ABO. Finfinnee mariif hin dhiyeessu. Ifaadha kun. Garuu bulchiinsaaf immoo ni godha. Bulchiinsaaf addi bilisummaa Oromoo kan jedhu hangoon siyaasaa irraa jalaa kan qabaatu jedhamiti. Inni kunis immoo check and balance bifa qabaatu. Check and balance bifa qabaatuun immoo hojiitti kan inni hiiku kan Finfinnee akka kanaatti. Finfinneen wiirtuu siyaasa Afrikaati. Wiirtuu siyaasa Oromooti. Wiirtuu siyaasa gaanfa Afrikaati. Dinagdeedha. Wiirtuuwwan kana hunda ta'uu ishee wajjirraa wal qabatee Finfinneen teessoo mootummoota Afrikaa har'aas ta'u kun gaaffiin kun akka gaaffii ta'ee jiraachuusaa fi waan Oromoon qabu har'atu kaatee heera mootummaa naannoo Oromiyaa fudhatte hin qabuyyuu. Naannoon Oromiyaa mootummaa ishee magaalaa hin qabdu beeki. Naannoon Oromiyaa mootummaan naannoo Oromiyaa magaalaa hin qabu. Magaalaa teessoodhaaf hin jedhee waamu. Heera dhattee ilaaluu dandeessa. Isa kana deebisuuf immoo akka kanaatti taa'uudhaa qaba. Wabii argachuu qabu lammiileen jiran hunduu mootummaa ABO keessatti wabii argachuu qabu. Wabiin isaan godhatan kun immoo akka kanaatti. Kanaafuu bulchiinsaaf waan ta'uudha jechuudha waan ta'u. Garuu heeruma kana fakkeenyaaf amma haala barreeffamoota isin dhiyeessitan irratti hundaa'ee yeroo ilaalu wantoota hunda heeruma amma jiru kana keessatti jechuun heeruma kanaan gara fuulduraatti yoo mootummaa taanee dhimmoota heera kana keessatti falmisiisoo ta'an kan isin kaastan illee hin jiru baay'ee. Waan Finfinnee dabalatee. Ifatti. Waan daangaa dabalatee. Wantoota kana dabalatee wantootuma heera federaalaa amma jiru kanaan jedhu malee. Lakki addatti waan hunda kaasne. Addi bilisummaa Oromoo Federeeshinii amma jiru kana guutuu nan fudhadha jedhee falmeera hin falmin. Falmaas hin jiru. Fakkeenyaaf waa'ee Oromiyaa walaba ijaaruu, waa'ee Finfinnee bulchiinsa jalatti galchuu kan jedhu kana haasaa namootaatiin yookiin haasaa hooggantoota dhaabichaatiin malee barreeffamaan yeroo baay'ee mul'atu. Sagantaan siyaasaa adda bilisummaa Oromoo ABO'n ittiin taliigamu ifatti jira. Hiree murteeffannaa jedha. Hiree murteeffannaa keessa waa lama jira. Irra deebinee waan hiree murteeffannaa haasa'uuf miti amma. Hiree murteeffannaa boqonnaa mataasaa kenninee saasoneerras. Yala. Biyya Oromiyaa walaban ijaara.
fi biyya Oromiyaa walabaa akka ati qabaattu hiree kee murteeffatta. Hiree kee murteeffatteeti biyya walabaa ijaarratta inni jedhu adda adda. Nuni warra ijaaree itti galchutu hin taane akka Itoophiyaa itti fuudhanii nama yookaan saboota kana ukkaamsanatu hin taane kan uummanni Oromoo ofiin fedhee barbaadee akkas haa ta'utti biyya mataasaa Oromiyaa ijaarratu malee nun Oromiyaa ijaarree Goorana miti nuti yookaan immoo Dallaaloonii miti. Oromoo finnee kan itti naqnu. Oromoon ofiin ijaarrata. Oromoon ofiin ijaarrata gaafa jennu immoo ammas sagantaa siyaasaa ifaadha kan qabu adda bilisummaa Oromoo. Sagantaan siyaasaa sun garuu karaa adda addaa hojiitti hiikama. Isuma irrattuu namoonni yeroo yaada kennanii sagantuma adda bilisummaa Oromoo kana irratti ifaa miti jedhu. Maaliif? Wantoota lama wal duukaa qabatee deemaa jiru. Hiree murteeffannaa fi biyya walabaa ijaaruuf. Hiree murteeffannaa uummatatu murteeffataa jedha. Kan immoo dhaaba siyaasaa saba tokkoof yookiin immoo akka sabaatti ijaarameef tun taane namoonni dhuunfaayyuu ni jedhu. Kun seera idil addunyaadhas. Garuu adda bilisummaa Oromoo akka namni itti beeku sana Oromiyaa walabaa jedhamee gaafa duraattiin himame sana tun taane wantoota lama kan burjaajii qabu qabatee deema. Sagantaamtu sunuu qulqulluu miti kan jedhan immoo yeroo dhiyootti haasaa miidiyaa irratti mul'atu. Warra yeroo dhiyootti haasa'anii fi dungoo qabsiifatan ifaadha akeeka adda bilisummaa Oromoo garuu. Eessatti? Ilaa abbaa hirree tokko diigdee, impaayera tokko diigdee, abbaa hirree biraa fi impaayera biraa ijaaruuf hin deemu adda bilisummaa Oromoo. Adda bilisummaa Oromoo impaayera keessatti hiree Oromoo murteessuuf hin qabaatu. Abbaa biyyummaa Oromoo gonfachiisuus hin qabaatu. Abbaa biyyummaa isaa kan gonfatu uummatii hiree murteeffannaa isaadhaan gaafa jennu guyyaan uummatichi barsiisa adda bilisummaa Oromoo biyya Oromiyaa, biyya walabaa. Biyya walabaa sana immoo kan uummati ittiin murteeffatu hiree isaa murteeffannaan refereendamiin. Waan lama wal duukaa deemsisan ni jedhu, inni kun ni jedhu tarii irra deebi'aa dubbisu. Muuxannoon kun immoo muuxannoo Oromiyaa qofa miti. Biyyoota adda addaa waraana hedduu geggeessanii ba'anii booda maaliif dhiyaatu? Refereendamiidhaaf dhiyaatu. Biyya kanarrattu agarreerra. Seenaa isaa keessatti ELF yookaan adda bilisa baasaa Eritiriyaa waraane. Qaamota isa fakkaachuu irra waraanee dhufee as ga'e. Maal godhe? Uummatooti Eritiriyaa mirga hiree murteeffannaa isaanii akka isaan murteeffatan godhe. Sabooti biraas warri hiree wal fakkaataa qaban akka isaan waliin murteeffatan godhe. Barsiisni mootummaa sanaa maal ture? Biyya kee walabaa dhaabbadhuudha miti? Maaltu wal dhaaree asitti? Warri waliin dheeree wal keessa laaqee ilaaluu barbaadu. Silayyuu jisaa rakkisaadha. Garuu adda bilisummaa Oromoo waan inni jedhu hiree mumsii murteessa jedhu hin qabaatu. Hiree kee murteeffadhu siin jedha. Hiree kee murteeffadhu jechuun ati qooda qabda. Qooda gaazexeessummaa bahachuudhaa qabda. Hiree kee murteeffadhu gaafa jedhu qote bulaan, daldalaan hundumti keenya hiree qabna, qooda qabna. Hireeniif qooda nuti qabnu dirqama ijaarrachuudha qabna. Ankoodha jechuufuu ijaarrachuu danda'uudha qaba. Gaaffii tokko gaaffii xumuraa jedhee kan hin kaasu yeroo ammaa kana Oromoon qabsoosaa akka gaafa jalqaba eegaleetti yookiin immoo akka nuti beeknutti yookiin akka amma dura geggeeffamaa turetti yeroo inni itti geggeessaa jiru hin jiru. Kana jechuun sodaa qabaa jechuudha. Yookiin sodaa qabaa yookiin wanti isa daangesse tokko hin jiraata. Gama biraatiin Oromootu biyya bulchaa jira waan jedhamuu fi yaadi kunis yaada namoota hedduu ta'aa waan dhufeef mootummaa kana qusataa waan jiru fakkaata yeroo tokko tokko. Mootummaa kana qusachuun yeroo dhiibbaan adda addaa geggeeffamu, yeroo murtiin adda addaa raawwatamu, yeroo gama daangaatiinis gama waan eenyummaa isaatti dhufu baay'eedhaan kan kanaan dura Oromoon obsan qabaanneef amma garuu yeroo Oromoon callisee ilaalutu jira. Karaa tokko mootummaa kana sababii mootummaa Oromoodha jedhameef yookiin immoo sababii namoonni afaan Oromoo dubbatan, namoonni Oromoo ta'an aangoo kana qabatanii waan jiraniif mootummaa kana qusachuun Oromoo biratti mul'achaa jira. Isa kana akkamitti hubatte qabsoo Oromoo kana fuulduratti tarkaanfachiisuuf haalli kun
Laateera jettee amantaa akka tokko qabsoon akka duraatti hin jiru ni jedhu kun qorannoo barbaada fuma isaayyuu. Qabsoon akka duraatti hin jiru ta'e qabsaan hin jiru. Inumaayyuu qabsoon akka duraarra caale. Inumaayyuu qabsoon qabsaa'ota hedduu of duukaa hiriirsise. Karaa adda addaadhaan. Qabsoon keessatti burjaajiin ni jira? Eeyyee ni jira. Kun qabsoo qabsaa'onni bilisummaadhaaf godhan hedduu keessatti burjaajiiwwan ni mudatu. Har'a garuu masaraa isaa jiraatu. Afaan tokko dubbatteef akeekati itti manaa baatitu adda adda. Duris masaraa keessa Oromoon afaan Oromoo dubbatu ni jira. Oromoon Oromoof qabsaa'u immoo hin jiru. Fakkeenyaaf Jeneraal Taaddasaa nuun warra nu dhale qabsootti, warra nu dhalche qabsootti. Jiraachuuf wanti itti hanqate hin jiru. Baaroos yoo fudhanne. Jaal Dooktar Fidoos yoo fudhanne kan bara dhiyoo wareegame. Saayintistii yeroo sanatti biyyi kun mini Afrikaa, Ameerikaan illee, Afrikaa mini Ameerikaan illee yeroo sanatti qabdu keessaa muraasa turan. Akka nama dhuunfaatti warra of ga'oodha. Mana isaaniif. Maammoo Mazammirfaas yoo fudhatte of ga'aadha. Masaraa mootummaatti afaan Oromoo dubbata. Garuu sirni yeroodhaa yerootti of jiraachisuuf jedhee of jijjiira. Qabsaa'onni qabsoo bilisummaa Oromoodhaa bobba'anii mooraa Itoophiyaa keessaa alaabaa jigsanii ba'an warra galata qaban. Isaan kun baay'een isaanii akka nama dhuunfaatti akka dinagdeen barnootaan waan hundaan akka yeroo sanaatti of ka'oodha. Garuu akeeki qabsoo bilisummaa Oromoo sun dhugaan Oromoon qabuuf akka itti Oromoon jiru sana gaafa ilaalanii tilmaaman of abaaranii ba'an achi. Of abaaranii ba'an. Lolanii lola mo'atanii gootummaan ni deebi'u. Dirree hedduu irratti Aduwaallee dabalatee lolanii gootummaan deebi'aniiru Oromoodhaan. Akka lama Oromootti. Garuu gootummaa lolanii mo'atanii dhufan sanatti ittiin faarfamne, ittiin jiraanne. Lolli sun sirna tiksuuf ta'e. Mo'ichi sun sirnaaf ta'e. Abbaa biyyummaa Oromoof, Oromiyaaf hin taane. Har'as masaraa keessaa afaan Oromoo dubbate yoo jette sirna inni qabatee jiru waa hedduu jijjiiruu danda'u. Jijjiirameera argineera. Garuu itti gallisaa abbaa biyyummaa Oromoon barbaaduuf akeeka qabsoo bilisummaa Oromoon itti du'eef barootaaf itti buqqeef itti cabe sun isa dhaasa kanadhaa yooti jette har'a immoo Oromoon bara sana ani inni miidhamaa ture eeboon waan ta'eef gaachana waan rasaasaan har'a dirooyiniidhaan miidhamaa jira. Dirooyin immoo kan qabu sirna kana mootummaa kana. Oromoon miidhamaa jira. Akkasuma ta'ee garuu Oromoon mootummaa kana qusataa hin jiru jechuun. Mootummichi Oromoo qusataa hin jiru Oromoon immoo maal mootummaa kana qusate? Ni rakkate malee. Oromoo rakkate hin qusate jettaa? Oromoon rakkatee beeki har'a ulee beelaan reebamaa jira. Ulee nageenyaan reebamaa jira. Waan argeen beenne. Qeessaa keessatti mana isaa waliin gubataa jira. Dhangaa isaa waliin barbadaa jira. Nagaadha nuti kan nuti jennuuf nagaa sana barbaannaafi. Oromoo rakkate sirna sodaate yookaan immoo hin qusate jechuun cubbuu. Hin qusanne. Waan inni itti jiruuf akka inni itti jirutti duulati itti baay'ate. Oromarraa itti duulama. Duula roga hedduu keessatti danqamee jira malee qusatee miti. Gaafa akkasiin immoo namoonni achi keessaa afaan Oromoo dubbatan hin jiran yookaan immoo an Oromoo keessaan bahin jedhanii hin soosisne hin jiran siin jedhaa hin jiru. Soosisa sanaan immoo Oromoon ammas mooraa sanatti gale hin jiru siin jedhaa hin jiru. Garuu Oromoon qabsoo isaarraatii
yookaan qabsoo isaa keessa dhaabbatee hin qusanne. Garuu duula roga hedduu kanatu Oromoo diqqeesse. Diqqii. Inni kun immoo har'a beela, har'a waraanaan, har'a qeesaa keessatti haati laga buutee bishaan waraabbattee galuu hin dandeessu. Waa meeqatu irratti raawwata. Safuudha Oromoof kun. Abbaaf haadha biratti mucaan gaafa gudeedamtu safuudha kun Oromoodhaaf. Cabina Oromoodhaaf. Cabarratti caba. Ni sodaateere, ni qusateere, ni miidhame. Loloota kana hunda keessa jira. Har'a qe'ee nuyi itti dhalanne. Lagi isaa maatti jira. Namni isaa maatti jira. Loon isaa maatti jira. Gaarri isaa akka sanatti jira. Malkaan isaa akka sanatti yaa'aa jira. Yaa'uu miti. Malkaan isaa yoo akka duriitti yaa'aa hin jiru. Dhiigaan faalameedha yaa'aa jira. Dhangaan isaa yoo akka duriitti baasaa hin jiru. Aramaatu nyaata. Yoo faca'e. Yookiin immoo tuun faca'in hafa. Namni isaa kanatti jira. Maatti jiramee maatti jira Salaaleen? Maatti jira Wallaggi? Maal keessa ba'ee Shawaan Kaabaa? Maal keessa jira? Maal keessa darbe? Maal keessatti argina Walloodhaan? Kun hundumtuu qusateeti waan danda'e nama danda'e of ittisuu yaaleera. Har'as immoo gara fuulduraatti of ittisuuf immoo qophaa'uu danda'uudha qaba. Qusannaa miti kun. Sirnis hin qusanne, innis of hin qusanne. Garuu immoo rakkate hin danqa. Danqa kana hunda keessatti of ittisuutti jira. Isa kanadha. Gaaffilee hedduu kan sila irraa qopheeffanne sababii hanqina yerootiin gara qophii yeroo biraatti dabarfanne irraa. Wanti guddaan ani jedhu. Ammas dura deddeebi'ee kan hin jedhu uummata keenyaan adda bilisummaa Oromoo filachuun nagaa filachuudha. Adda bilisummaa Oromoo filachuun waan Oromoon qabu hunda itti abbaa ta'uu filachuudha. Adda bilisummaa Oromoo wajjirraan ta'uun yeroo hundumaa nagaa duukaa ta'uudha. Nagaa duukaa ta'uun immoo waaqa jaallata. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo haa filatu uummati keenya kan hin jedhu kanaafi. Ulfaadhu. Kabajamtoota hordoftoota keenya keessummaan keenya har'aa qondaalli adda bilisummaa Oromoo jechuunis gaafatamaan sabquunnamtii dhaabichaa Lammii Gammachuu keessummaa keenya har'aa ture. Qophii keenya har'aarraa barnoota guddaa akka irraa argattan, hubannoo gaarii akka irraa waraabbattan abdii guutuu qabna. Qophii keenya yeroo taanuutiin dhimmoota qabxii lama kaasan irratti deebinee akka waliin turtii taasifnu waadaa nuuf seenee jira. Yeroo biraa walitti deebina qopheessee kan isiniif dhiyeesse an Biqilaa Amanuuti. Turtii gaarii.